Simadhaa. Isa qofaa miti, qubsuma isaa biyya Jarmanii kan godhate qabsaa'aan keenya Abdoo Qaadii Abbaa Jabal nu keessa jira, hamileedhaan nu simadhaa. Ka biraas hedduu qabna. Daayirektara olaanaa Oromiyaa Miidiyaa Network Muhammad Abdoosh nu jidduu jira, hamileedhaan nu simadhaa. Yaa hunda maqaa dhaheen dhimu. Qabsaa'onni keenya gameeyyiin of kolchaa gaa dhaloota qubeetii hedduu isaanii hin beeku. Hedduu nu keessa jiranii hundi isaaniitu wal takka hamileedhaan nu simadhaa. Kanatti aansuun gaa haasawa waltajjii banuudha kan nu godhu obbo Bantii Galataa gara waltajjiitti hamileen nu simadhaa. Hedduu galatooma. Egaa fuula kana eega silaatii ilaalaa jirtu. Waan nu obsitaniifis baay'ee isin galateeffanna, galatooma. Jawaar keenya, baga nagaan nu dhufte. Ammas irra deebi'een maqaa keessaniin baga nagaan dhufte ittiin jedha. Egaa nama dubbiin isaa mi'aawu dursanii dubbachuun yeroo baay'ee nama rakkisa. Utuu haasaan dheeressin gara Jawaarii isa dabarsaa. Isa dura garuu wareegamtoota Oromoo bifa adda addaatiin Oromiyaa bilisoomsuuf, Oromoo kan ammoo mataasaa ol qabuuf dhiigi isaanii kan dhangale, lafee isaanii kan caccabe, lubbuun isaanii kan bade, isaan hundumaatiif illee yaadannoo sammuu ni goona. Ala tokko hundumti keenya bakka jirru lafaa ol kaanee wareegamtoota keenyaaf, akkasuma jaallatamaa aartist goota keenya Hacaaluu Hundeessaa dabalatee warra Oromoof jecha dhiigi isaanii dhangala'eef yaadannoo sammuu ni goona. Al tokko bakka jirtanii akka ol naa kaatan kabajaa isin gaafadha. Hedduu galatoomaa, nooraa nuuf ta'a, galatoomaa. Egaa obsi keessan baay'ee guddaadha, baay'ee galatoomaa isiniin jedha. Obboleessa keenyaafini sagantaa kana banuu barbaada. Isa dura egaa qabsaa'onni keenya har'a jiran bu'aa qabsoo kaleessaati. Qabsoo kaleessa eegale walirkaa fuudhaa tarkaanfachiisaa asiin gahanii har'a Oromoon bakka murteessaarra jira. Yeroo kanatti moggaarraa deemaa deemaa dhufee Oromummaan siyaasa Oromoo kana bakka murteessaa irratti kaa'ee jira. Oromoon waan jedhutu, jaallannus jibbinnus, Oromoon waan jedhutu murteessa biyyattii kana keessatti, biyya keenya keessatti jechuudha. Kan ammoo waan jaallanneef utuu hin taane haala dhugaa jirutu akkas godha. Qabsoo as ga'e kanaafi namoota baay'eetitti kufe, lubbuu baay'eetitti bade, waan baay'eetu ta'e, Oromoo hunda dararame, inni kaan qe'ee irraa buqqa'e, inni kaan immoo waan adda addaa waan safuudhaaf illee dubbachuun nu malleetu irra ga'e. Har'a waan kana hundumaa mo'ichaan akka goolabnuu fi har'a immoo qabsoo isa taanu tarkaanfachiisuudhaaf bu'aa guddaa warra buusan keessaa Jawaar Mohaammed yeroo kanatti isa hangafaadha. Kanaaf hedduu si jaallanna jenneesti waa akkaataatti jaallannu mee haa ibsannu. Baay'een Jawaariin yeroo jedhan eessaa referenceiin isaanii Oromoo First isa jedhurraa eegala jedhu. Sirrii ta'uu danda'a, anis akkas nan jedha. Warri gara biraan immoo lakkii, akkas miti, VOA irratti iyyuu yeroo baay'ee dhagahaa turre miti, akkas afaan Amaarimmaa afaa gaafa dubbatu iyyuu Oromoo walleen fakkaatu, gurbaan kun baay'ee tokko beekumsi isaas dansaadha jedhanii haasa'u. Sirriidha, anis kanaanis nan amana. Isa duras sagantaalee adda addaa irratti ni argina. Yeroo tokko immoo hooggantoota amantaa walitti qabanii gaafa haasa'an. Maal jedhee dubbate Jawaar? Mirgi amantii kan kabajamullee mirgi Oromoo yoo kabajamedha kan jedhu dubbatee ture. Namni tokko tokko isa refer godha, anis nan godha. Garuu dhiyoo waggaa 4n fuula duraa waan gara biraa tokkotu reference koo jijjiire. Isheen immoo maalidhaa? Kana duwwaa isinii meetanii jaallatamaa keessan isinii dhiyeessa. Xalaa waggaa 13 tokko, umuriin ishee waggaa 13 tokko, fuula Feesbuukii isaa irratti maxxansee ture. Bara Singaapuriin ture, dargaggummaa isaatti South East Asia gaafa baratu, haala ijoollummaa sana keessatti siyaasa Oromoo waan fakkaatu, fuuldureen Oromiyaallee maal fakkaachuu akka dandeessu nama tilmaamuu danda'e, nama raaguu danda'e, sadarkaa umurii dardarummaa sana irratti hamma kana fageenyaan siyaasa Oromoo hubatanii fuuldura tilmaamuu raaguu danda'uun kennaa Waaqayyoo irraa yoo ta'e malee beekumsa qofaan hin ga'u jedhee nan amana. Kanaaf namni kun reference keenya hundumaa diigee gara ijoollummaa isaa, naannoo inni itti dhalatee guddate, bakka inni waamee illee hin quufne, naannoo dhummukaa sana ta'uu danda'a jedhuun nan yaada. Kanaafuu galatoomittiin jenna. Amma obboleessa keenyaa fi sagantaa nan bana. Hundumti keessan bakka jirtanii dhaggeeffachuu dandeessu. Isa booda immoo sagantaa gaaffiif deebii itti fufna. Egaa wal kabajaan, jaalalaan obboleessa keenya waan inni dubbatu dhaggeeffanne, waan isaa isinii nuun galle, waan gaaffii qabnu immoo kabaja walii qabnu, kabaja Oromummaatiin gaaffii keenya gaafachuu dandeenya. Jawaar keenya, waltajjiin kan keetii siif gadhiiseera, ulfaadhu, fayyaa ta'in siin jedha, kabajame. Wangeela ture laaqana sirrii nyaanne suuta lafa. Hunda dura baga wal agarre. Yommuu dura dhugaan marsaa dhumaarratti addunyaarra naanneessaa isin irra utaale. Isin tun abaareen se'aa waan lamaa fi hundinuu narra utaale. Afoon ayillaa yoo gaafsan nan hubattani. Kanaafi waan hedduu keessa dabarre kan jiru waluma arga. Nagaa wal agarree, hedduun isin yaadee ture. Magaalaa teessan bareedduu sanas hedduu yaade. Amni kun irra guddaan galatoomaa jechuufi galata tarabbii irraa eegala. Umraa deemeetiin Rabbi galateeffadhee, san booda Rabbitti aanee uummata jiraame, Rabbi uummataaf dannee bire. Kanaaf Rabbi uummataaf hin dhugan. Hanga namni tokko kophaatti hiriira bahutti socho'aa akka turtan, hedduu sagalee nu ta'aa akka turtan quban qaba. Hedduu hedduu galatoomaa. Warra biyya isin keessa jirtaniitis kaleessa irraa kaasee galateeffataa turre. Seenaatara moo member of parliament keessan Andree eega kaleetiin wajjin ture. Nama jabaa Swedish jabaa oromeeffattanii jirtanii, yeroo takka nu galateeffadha Andree. Magaalota keessa yeroon deemu, yeroo baay'ee wanni hin deemuuf illee, wanni hamilee naa kennus, wanni hamilee nama buusuu danda'u hedduu jira. Wanni magaalaa takka irraa takka deemuun si dhoorgee dhiisii qeeggali si goosiftu hedduu jira. Garuu galma keessa hoggan seenu tokko kan hedduu hamilee naa kennu waa lama. Tokko ijoollee bobboochu tana. Akkuma yeroo hedduu jee, bilisummaan qabsoofnuuf, sirni demokiraasii qabsoofnuuf kan nuti itti fayyadamnuu miti. Biitiin nuti hawwinu san nu booda dhufti. Dhaloota nu boodaatiif dhufti. Kanaaf hoggaan ijoollee xixiqqoo bobboochu iyyitee nu jeetu san argu, what is the purpose? Purpose nuti qabsoofnu ijoollee tanaaf ta'uu hoggan argu, hamilee kiyya akka abdiin horadha jechuudha. Kalammataa manguddoo hoggan arguudha. Qabsoon tun nuun hin eegalamne, nu dura abbuu lama abba sadi turte. Gameeyyii qabsoo ijoollummaadhaan qabsoo kana keessa seenanii, allallee osoo abdiin kutin qabsoo kana cichanii jiran, har'as hoggaa abdiidhaan ta'anii nama dhaggeeffatan hoggaan argu, hedduun hamilee horadha. Jara kan keessa tokko obbo Baqqalaa Jiraataati. Obbo Baqqalaa beekuun ooltan, qabsaa'aa gameessa, hoggana KFO yeroo dheeraadha. Sababa hoggansa KFO keessatti kennaa tureen dhiibamee biyya kana jiru jechuudha. Obbo Baqqalaa jiraataa jechuun isaanii warra akkanaa kanaan nu bira jira jechuudha. Jaal Bobbaasaa Gadaa immoo ni beeytanii, amma duras gaafa dhufe dubbadhe, gaafaan an ijoollee an Bobbaasaa Gadaa naman se'uun ture. Nama natti fakkaatu ture. Leencuma goofaree qabu natti fakkaata ture jechuudha. Maaliif, osoo maqaa isaa fi warra biraa Hambisaa Soolee fa'aa dhaga'uu baadhe, an takka astamaariin ta'an ture, siyaasattuun seenu, takka naggaadee ta'eetiin buna jala fiigee achumaan tujjaaree haafa ture jechuudha. Gaafa nu ijoollee maqaan isaa Karaggaatu Roobaa fa'aa, Aslii Oromoo fa'aa hedduu hedduu dhaga'ama ture. Kanaaf hoggaan namoota akka Bobbaasaa fa'aa, akka Obbo Baqqalaa Jiraataa fa'aa hoggaan argu, aariin an qabus gaddin an qabus narraa bada. Maaliif, gama tokko ijoollee wacuun dhagaya, gama kaanii manguddoo har'as osoon ifatin, yoo manguddoon tun osoon ifatin har'as cichanii nu bira dhaabatan, nuti warri ariinu qabuu dandeenyu, dheessinoo jalaa bahuu dandeenyu, warri lafaa dhufaa lafaa cufaa maaltu nu dadhabsiise jeetin xiiqii keessa seenee hojiitti seenaa. Jara kana Rabbi umurii nu haa dheeressu. Hedduun isin arguu kiyyatti hedduun gammada. Fuuldura kiyya immoo hiriyaa warra Walaayitaa tokko qabna, gameessa cimaa na biraa dheessee as dhufe. Wajjin paartii ijaarree filannoo 2020tiif qabsaa'uuf qophaa'aa turre. Silaa innillee ka seenu baatii 1 2 na dura baafatee deeme. Baga wal agarre. Waggaa tokko warra Walaayitaa, uummanni Walaayitaa qabsoo dhugaa godhaa jira, dhugaan isin jaa. Mirga hiree murteeffannaa isaaniitti fayyadamanii naannoo mataa ofii jaarrachuudhaaf qabsoo godhan keessatti roorroo irra ga'een hedduu isaanii bulchiinsa isaanii osoo hin hafin uummata ajaa'ibaati. Opposition hanga bulchiinsatti, xiqqaa hamma guddatti tokkummaadhaan osoo qabsaa jiran tarkaanfii irratti fudhatame, yeroo gabaabaatti gaafiin isaaniis deebi'ee mootummaa naannoo isaanii akka argatan abdiin qaba. Uummata Walaayitaatti illee hin irraanfatina Oromoo. Maaliifi, uummanni sabaaf sablammoonni biyya sanii kan nu daran cunqurfame, kan nu daran dhiibame hedduu jira. If qofaaf osoo hin ta'in sabaaf sablammoota biyya saniitiifis akka qabsooftan isin gaafadhaa, uummata Walaayitaa bira dhaabadhaa jechuun barbaada. Isin bira jiru. Akeenni duula kanaa inni lammataa waa'ee nagayaati. Ummata miidhamaa jiru. Keessattuu rakkoo miidhaa, ajjeechaa, hidhaa jumlaa, ganamiinsa waggoota lamaan kana nurra ga'e irraa kaanee hoggaa laalle, yeroo kanatti waa'ee nagayaa dubbachuun namoota hedduuf akka hin liqimfamne hin beeka. Namoota hedduu waan narraan eegin akka ta'e hin beeka. Haa ta'u garuu, mana hidhaas teenye, erga hidhaa baanes, baafnee buufnee, manguddoo biyyaa wajjin, hayyuu biyyaa wajjin, warra biyya bulchu wajjin, warra isaan irratti qabsaa'aa jiru wajjin, dippiloomaatota wajjin, if wajjiinis haasoyne, rakkoo biyyi teenya keessa gaheef furmaanni waaraa kan dhufuu danda'u gara nagayaatti yoo deebine qofa jenneet kan kaane jechuudha. Rakkoo hedduu isinitti himee jira. Isinuu nagaarran beeytanii, rakkoolee biyya sanii tarrisanii fixuun baay'ee nama rakkisa. Oromiyaanis Itoophiyaanis rakkoo akka amma keessa seentee takkaa keessa seentee hin beektu. Ilmi namaa akka waggoota lamaan sadan dabre kanatti dhumetti biyya sanii dhumee hin beeku. Lola waggaa 30 Eertiraanii fi Itoophiyaan waliin godhan sanirra dabalannee, shibbirii Dargii yoo walitti daballe, lakkoofsi namoota dhumanii ka waggaa sadeen kanaatti dabala. Imagine, nama waggaa 30, probably 40, 1960mootaa fi hanga 91tti lola bal'aa godhame san caalaa amas 2 3 keessatti Tigraayitti, Amaaraatti, Affaaritti, Beenishaangulitti, Oromiyaatti namni dhume irra baay'ata jechuudha. This is tragedy. Buqqa'iinsa ilma namaatiin hoggaa fudhanne addunyaa irratti tokkoffaa jirra jechuudha. This is disaster. Kanammoo kan nutti fide, akkuma dheengodde jee, rakkoo siyaasaa biyya sanii ta akka dhakaa osoo gangalattu dhufte, kaleerraa barachuu dhabnee, akkuma kaleessa, akkuma Haayila Sillaasee, akkuma Mangistuu, akkuma Mallasaatitti har'aas humnaan furraa, aangoo humnaan qabannee turraa, yaanni kiyya qofatu ka Rabbi irraa gadi bu'ee, kun ka sheeyxaanaati yaanni jedhu gara wal waraansaatti nama galchee jira jechuudha. Keessattuu Oromiyaa keessa har'a yoo ilaaltan. Waan hedduu nama gaddisiisu agarra. Jaal Bobbaasaan na sirreessuu danda'a yoon dogongore. Lola keessa ture, lolee lolchiisee beeka. Lola keessatti seera lolaatii jira. Hanga danda'ametti siviiliyan uummata nagayaa qusachuudhaa jira. Oromiyaa keessatti yeroo ammaatitti qaama wal lolu Waraana Bilisummaa Oromootii fi mootummaa Abiy qofa miti kan wal lolaa jiru. Wal lola kanaan caccabiinsa seeraatii fi law and order irraa kaka'uun namni keenya rakkoo guddaa keessa bu'ee jira. Namni ka ajjeefamuuf ka saamamu bira dabree manni isaa irra gubata. Karaa deemee galuu hin danda'u. Ni saamama. Waan common ta'e yoo maatii keessan gaafadha. Keessattuu Shawaa Lixaa, Wallagga, Gujii keessatti yoo fudhattan, saamichi sadarkaa ammaan deemaa jiru naggaadeen naannoo sanii akka baddu godhee jira. Fakkeenyaaf, tokko WBO fakkaatee dhufa, 200,000 sirraa fuudha. Shariin isaa immoo dannatii mootummaa fakkaatee dhufa. Warra WBOtiif 200,000 kennite, naaf immoo 400,000 fuudhi siin jedha. 600,000 naggaadee irraa fudhate jechuudha. San qofaa miti. Tokko dhufeeti, keessattuu waan yoo dafnee ofirraa dhaabne malee hammaataa dhufu, nama butu. Tokko dhufeeti ani waraana kana siin jaa, fuudhee jaartii ta'e, obboleessa kee, keessattuu warra waa qabu kana fuudhanii butanii dhoysan. 500,000 kafaltu malee si hin ganninu jedhan, si gadi hin dhiibnu jedhan. Hoggaa inni 500,000 fuudhee gandarraayis gosarraayis fuudhee kanne, ka mootummaa fakkaatu immoo dhufe mallaqa warra bosonaatii kennite siin jaa, dachaa si gaafata jechuudha. Dheengadda durriyyeen Oromiyaa rakkiftee an jennaan namni iyyuu jira. Ee, durriyyeen Oromiyaa rakkiftee jirti. Ilmi namaa bahee galuu hin dandeenye. Qonnaan bulaa sangaa tokko tokko dhufeeti tokko irraa fudhate sangaa tokko. Kaan immoo isaaf kan inni akka biraa irraa fudhate. Kuni wal waraansaa miti. Wal waraansa waraanni Marrootii fi Abiy takkaa Shimallis godhaa jiru jidduu durriyyeen naqamtee jirti. Dargaggeessi mannaaraadha wal guuruudhaan qawwee fudhatee nama cinqutti jira. Uummata Oromootiif qabsoo yoo ka jennu taate kana dubbachuudha qabna. Isinitti hima, kun immoo hammaataa deema. Ani biyyoota baay'een qoradhe, biyyoota baay'een hubadhe. Wal waraansi waan tokko immoo hin amanaa fudhadha. Oromiyaa keessa gam lamuu kan wal fixaa jiru ilmaan Oromooti. Kana jechuun kiyya kan aarsu yoo jiraate haa bobo. Dhugaa lafa jirtuun isinitti hima. Lachuu immoo karaa sirriitiif lolla jedhanii deemaa jiran. Waraanni Bilxiginnaadhaa aangoon Oromoo galte harka Oromooti akka hin baaneef lolu jiraa siin jedha. Waraanni Bilisummaa Oromoo aan hireen Oromoo, qabsoon Oromoo butamte harka Oromootti hin galche jeeti lola. Ilmaan abbaa tokkotti, ilmaan obbolaa tokko wal lola kana keessatti diinni gamaa gamanaa jidduu seenee haala hamaa uumaa deemaa jira jechuudha. Kun akka biyyaatti rakkoo keessa seenne daran ka Oromiyaatiitu hammaataa deema. Maal balleessine jiran? Uummanummaan kun maal balleesse? Waggaa 50 booda haara galfachuu hin qabu. Maal wanni jechuun jiru? Warri Tigraayitii fi warri mootummaa federaalaa wal lolanii gara lolaatiin tokko tokko mo'achuu dadhabnaan, ummanni addunyaa itti iyyee lola dhaabanii gara haasawaatti seenanii jiran. Ummanni Tigraay gargaarsa argataa jira. Gammachuu irraa qabna kanarraa. Oromoon hoo gargaarsa argachuu hin qabu, haara galfachuu hin qabu. 1.5 million people, nama miliyoona 1.15tu Oromiyaa keessa buqqa'ee jira sababa waraansa kanaatiin. Namni irraa dubbatu hin jiru. Namni gargaarsa geessuuf hin jiru. Duuba nuti duula kanarratti isin qofaa miti. Mootummoota biyyoota Awurooppaa hedduu dubbifnee jirra, gara Ameerikaa illee. Wanni jechaa jirru maali? Rakkoo kaabaa furra jechaa ta Oromiyaa keessaa dhiifnaan, ibidda mana tokko qabsiiftanii ka biraa, mana tokko irraa dhaamtanii ka biraa qabsiisaa jirtanii. Akkuma uummata kaabaa ka Amaaraa, ka Affaariif, ka Oromiyaatiif, ka Tigraayiif gargaarsi dhaqu, uummata Oromiyaatiifis dhaquu qabaa jechuu jirra. Dhaquu qabaa jenna. This is not a joke. Waa ilma namaa haasa'u jirra. Gaaga'amni Oromiyaa keessa jiru ummata Gumuz jedhamu beektanii, miskiina namuu irraa haasofne. Dhumaatii namaas ni dabala, kufaatii diinagdeetis ni dabala. Kara kana deemnaan harki biyyoota alaa naannawa sanitti dantaa isaanii eeysifachuu dabalaa dabalaa waan deemuuf, boru osoo barbaannee araaramuu hin dandeenyu. Arruma lola dhaabne, osoo daran waliin fidne, osoo biitiin jiine, osoo ummanni addan facaane, yeroo dheeraa duraa fudhatanitti himaane. Amma lolli dhaabateemi, ummata Tigraay fi ummata Amaaraa deebisanii walitti fayyisuun laaftuun taatu. Amata 2 dura hogganoota Tigraay fi hogganoota Amaaraa itti waywaachaa yeroo turretti araaramuun laaftuu turte. Maaliifi? Gaafas walitti mufii qofa ture. Arra dhiigaan halki namaa badee jira. Gadoon hamtuun seentee jirti. It will take us years to reconcile the two societies. Oromiyaa keessatti of eeggannoo cimaa barbaachisa. Waa hedduu dalagnee jirra Oromummaa tana deemnee ijaaruudhaaf, Oromiyaa ijaaruudhaaf. Lolli kun itti fufnaan garuu waan abboonni teenya waggaa 50tti xaaran nuti isaan gageenyu dandeenyutti tattaafannetu diigama. Mootummaanis ka jennuun hin dandeessu jennee ni jirra. Kan jedhamne waan biraatiif miti bara. Karaan itti deemtan, karaan sirna federaalizimii itti diiguudhaaf deemtan, karaan sirna abbaa irree itti ijaaruudhaaf deemtan isiniifis mootummaa hin cimsu. Biyya tanaas akka isin barbaaddanitti ijaaree badhaadhina hin fidu, diigamiinsa fidaa. Hin ta'u jennee dura dhaabannaa hidhamne. Wanni sodaan hin hafne. Mootummaan tun amma, the current Ethiopian state, takkaa hanga ammaa laaffattee hin beektu. Mootummaan kan isin jechaa jiru, the state, sirni kun rakkoolee hedduu biyya sanitti uumaa dhufaa jira. Mootummaadhaan kan jennaa jirru si gayaa, utubaan haga dhiiban qaba, haga dhiisan qaba. Amma booda karaan qilee malee, amma booda karaan badii malee, amma booda karaan wal fixiinsa malee, sirni abbaa irree mootuu humnaan jaaramus, Itoophiyaan dullattiin humnaan dhuftus hin jirtu jennee jalannee ittiin jechuudha. Humnoonni mootummaa kanaan qabsa'an Tigraayitti haa taatu, Beenishaangulitti haa taatu, Gaambeellatti haa taatu, Oromiyaa keessatti haa taatu, dhiphina dirree siyaasaatiitu bosonatti isaan galche. 2018 ni yaadattanii, waggaa qeerroon jijjiirama fide. Humnoonni dhiibamanii biyyaa bahanii fi bosona galan hundi mootummaa kanaa hiree kennuudhaan sirni Ihaadeeg ka ummata kan dhiibee isaan baasisuun ka'ee, amma booda qawween osoo hin taane ilaaf ilaameen ni mari'anna jedhaniiti biyyatti galan, bosonaa ba'an. Dirreen dhiibamnaan namni bosona akka gale. Kanaaf mootummaan kan jechaa jirru ni gayaa. Humnoota qawweensi dura dhaabbatan wajjin gattaa'i mari'adhu. Waliigalaatii lola nurraa dhaabaa. Furmaanni siyaasaa biyya, furmaanni rakkoo diinagdees taate siyaasa biyya sanii mariidhaan malee maraatanii dhufuu hin dandeessu. Kan ammoo uummanni keenya deeggaruu qabaa jenna. Dhaamsi nuti uummata keenya daasporaatiif biyya alaatti jiruuf qabnu, akka KFO'ttis akka mataa kiyyaattis, biyyi teenya rakkoo guddaa keessa jirti. Aarii guddaa jira. Ta'us mootummaan karaa nagayaa yookaan fudhatu taate, dubbii teenya osoo nagayumaan furannee irra nu wayyaa. Tana daran wal madeessuun saba keenyaas ummata keenyaas barbadeessuu waan danda'uuf, hamma dandeessanitti, hamma dandeenyetti qaamonni hundi dubbii isaanii furmaataan akka fidan deemaa jenna. Ummata biyya alaatiifis, dippiloomaatota biyya keenya jiraniis, mootummoota biyya alaa dhaynee dubbisaa jirruttis ergaa nu dabarsuun ifa, akkuma reefu isiniin jedhe. Mootummoonni hedduun, dheengadda dubbadheetiin jiru. Mana hidhaatii hoggaa ilaalaa turretti waan nama gaddisiisu agarra. Akka waan biyyi keenya dirree kubbaa taatetti, akka qaamonni wal waraanan Maanchistarii fi Arsenaal ta'aniititti. Kun dhagaa itti kanna gamaa gamana, kun harka dha'uudhaan hamilee kannaafi ture jechuudha. These are our people, biyya teenya bara, ummata keenya bara. Nuti Oromoon, keessattuu nuti Oromoon, rakkoo nurra gahaa turte ni beekna. Sirnoota dhufaa dabraa irratti kan qabsaa'aa turre, sirnoota dhufaa dabraa irratti kan qabsaa'aa turre, ajjeechaa fi hidhaan akka nurraa dhaabatuuf, saamichi akka nurraa dhaabatuuf, kanaaf immoo mootummaa nuu taatu filannee, mootummaan nuti filanne sun immoo imaammata diinagdee isaa ta'u nu bocee hiyyummaa bara baraa keessaa akka baanuuf. Hiyyummaan amma biyya san keessa jiru takka taateen beektu. Ni beektan, maatii keessanii maallaqa ergaa jirtani. Hiyyummaan amma jirtu namni kiraa kafaluu hin danda'u. Nyaatee buluu hin danda'u. Dur hojjetaan mootummaa baadiyyaarra namni dhufee bira taa'ee itti barata. Akkasiin hedduun keenya akkasiin baranne. Arri hojjetaan mootummaa ifiifuu nyaatee buluudhaaf abbaa isaa qonnaan bulaatirraa xaafiin kiishaan dhuftiif jechuudha. This is disaster jechuudha. Kanaaf rakkoo kana keessaa bahuudhaaf wal mari'achuun irra wayyaa, karaa hunda laallee jirra. Kana ala itti deemnaan hangama kiyyaan qaama rakkoo biyya sanii ta'uun barbaadu. Qaama hiraar saba keenya irratti itti fufsiisu ta'uu hin barbaadu. Hamman dandeetti, hamma beekumsa kiyyaatitti sirna amma duraa san keessaa bahuudhaaf tattaafadheetiin jira. Garuu wal waraansa ilmaan Oromoo jidduutti godhamu keessatti, wal waraansa barbaachisaa hin tahin keessatti hirmaachuudhaan gadadoo haawwan Tigraay, gadadoo qonnaan bultoota Amaaraatii, qonnaan tiifattoota Affaar, dhumaatii saamicha uummata Oromoo irratti godhamu keessatti hirmaachuun barbaadu. Hangan dandeetti beekumsa qabuun, dhageettii fi beekumsaa fi beekamtiin qabuun siyaasaan biyya sanii karaa qabattee wal waraanuun dhaabbatee rakkoolee waraansatti nu galchan san mariidhaan, ummata biyya alaatis gargaarsifannee mariidhaan furuu irratti yoo ka deemnu taate, waan beeknu gumaachuudhaaf qophii. Lakkii, lolaan itti fufnu malee jee mootummaa yoo ka itti deemu taate immoo si haa baasu jennaan jechuudha. Malee nuti jeequmsa keessa hin barbaannu. Hin baasu immoo, kana sirriitti waan hubannuuf hin baasu jennaa. Kanaaf uummanni keenya ka Sweden bu'aa nagayaa ni beektan. Bu'aa nagayaa uummanni keenya kan Shawaa Lixaa keessa jiru, Shawaa Kaabaa keessa jiru, Wallagga Afran keessa jiru, Gujii lamaan keessa jiru, Booran keessa jiru. Ganamu waggaan waajjira kiyya dhaqu ganamu manguddoota tarrifamanii na eegan, haawwanitti tarrifamee na eegan. Akkaanaan waa godhuufii danda'utti hanqawween ajaju hin qabu. Akkaanaan waa godhuufii danda'utti rabbiyyii mootummaattis ijoollee waraana wabottis nu haasayi, haa araaramanii jedha. Araaramaa jenna nutis. Araaramaadha. Wanti haawwan Oromoodhaa barbaadan, wanti abboonni Oromoodhaa barbaadan, qonnaan bulaaf daldalaan, Wallaga keessa daldalaan hin hafne jaran. 2019 gaafii na Baqqalaan dhayinu daldalli qabbanaa'uu eegalee ture. Garuu daldalaan achuma ture. Amma daldalaan irra jireessi godinoota reefu siin jee keessa jiru kun saamicha ajjeechaa dheessuudhaan dukkaana isaa, hoteela isaa, dalagaa fi dhiisee dhoortoodhaan Finfinnee jiraata jechuudha. Qonnaan bulaan takkaa midhaan facaafachuu hin danda'u. Ka facaafate immoo deebisee haammachuu hin danda'u. Kun maal uummanni keenya maal, why do we deserve? Uummanni keenya maal kana keessa jiraachuu qaba? Kanaaf lolli kun dhaabbachuudha qaba. Hunda dura kana mootummaatu dhaabuu qaba. Mootummaan dirqama guddaa kan qabu mootummaadha. Mootummaan rakkoon biyya sanii humnaan osoo hin taane mariidhaan qofa akka furamtu fudhachuudhaan, qaamota akkuma Tigraayitti eegale Waraana Bilisummaa Oromoo wajjinis, humnoota bilisummaa Beenishaangul wajjinis gadi taa'ee ilaa filaameedhaan mari'atee biyyattii karatti haa deemsu jenneetti yaamna. Isinillee waamicha kana akka deeggartan gaafannaa. Galatooma. Hayyee. Gaaffii akkam fudhachuu barbaadda? Nama 5 immoo akkam? Amma gaaffii deebiidhaan? Nama shan shaniin keessa keessa lallaalaa fuudhe. Anaaf Ahmad fuudhaa barbaachisu. Maayikiin deddeemuu ni qabda? Maayikii socho'uu ni qabdaa? Lamaan qaba. Maayikii socho'uu adda adda bakkuma jiran kanneen. Amma itti aansuudhaan sagantaa gaaffiif deebii qabna jaara wajjin. Nama shan shaniin kan gaafannu ta'a. So maayikii asii qabna. Ahmad asiin keessa deemeetini nama shaniif carraa akka kennu ta'a jechuudha. Ahmad, Ahmad. Nama shan dhaabate, nama 10 dhaabate, nama 20 dhaabate. Hayyaa, akki goonu asirraa nama shan, asitti nama shan. Sarara seeraa nama shan achitti akka hiriira nu baatan. Salfii. Hayyaa. Hayyaa. Dhiifama, dhiifama, dhaamsa isaa warra bakkuma jirtanitti. Ahmad naa bira dhoobbata. Dhalaa keessa iskanni, dhalaa keessa iskanni, dhalaa keessa kan. Nama shaneen. Namni shaneen amma akka itti qabe asii dura. Ahmad, lakkoofsa kennii fi Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam harka qabadha, Oromoo qabadha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma, galatooma. Duraan dursee ayya obboleessa keenya, ilma keenya Jawaarin baga Rabbi harka diinaatii si baase jennaan. Isinillee baga gammaddan Oromoo. Goota keessan, nama jaalala Rabbiin namaa kenna jira, namni namaan kennu. Rabbi Khaaliqaan namaa kenne, Rabbi ammallee jaalala si haa dabalu. Namni namaan kennu nama hojjete Rabbiif nama biratti illee jaalatama jedhan. Ani waan jedhu gaafis guddaan qabu, obboleessa keenya Jawaariin Oromoon ni ifaajji. Yeroo hedduu gartee mootiin itti duuti, itti dhiigdi, itti buqqifamti. Ani waan jechuu barbaade, gaafiin kiyya, manguddoolleen si dura jiranii, atis hedduu waa qorattee, waa'ee biyya namaallee qorattee hedduu beeyta. Waan jechuu barbaade, ani cubbuu maal qabnaa Oromummaan tuni akka manguddoo irraa dhageessee fi akka ofii qorattellee maalumaaf deemnee deemnee hulaa afotti yeroo hunda kufnaa? Maali badiin kennaa? Dogongorri Oromoon dalayde jira tokko kalammataati. Mariidha jette, marii malee biyyiti suni Oromoonis sabaa sablamnoon illee yoo mariin geggeeffame malee biyyi suni nagahan argattu jedhu. Ummata kanaa wajjin hangam itti amanta? Hangam itti amanta ummata kana? Ummata namaan quudhine. Ati har'a akka Oromoo, ilma Oromoo tokkootti, jedhana namaa quudhuu qabna. Sadarkaa namaa, qooda namaa kaa'uu qabna. Oromoo hedduu warri nu dura hangaftoonni qabsoo Oromoo as keessa jiran hedduu ifaajan. Yeroo hunda deemnee deemnee kufaa turre ni argina. Waan jechuu barbaade, gabaabumatti ummata kanaa wajjin mariin nagayaa geggeeffamee biyyiti suni nagaa hin argatti jettee hagam takka itti amantaa? Maalirraa ummata obbidiyoo kana, ummata kana maalirraa amantii abdii guutuu qabdaa jechuun barbaade. Gama amantii Islaamaatti yoo as deebine, "لا يلدغ المؤمن في جحر مرتين" ergamaan Rabbi, namni Rabbitti amane boolla takka keessatti yeroo laman iddamu jaan. Ifaajeen teetu karaa mayxe. Oromoon si wajji ifaajjee, xiqqaa guddaan si wajji ifaajjee, itti dhiidee, dhiigni qeerroodhaa lafa badee, atis beekumsa kee bakka feete jiraachuu osoo dandeessu Oromo saba kanaaf qabsooytee, waan gaarii fiddee, ummata kana amantee harka keeysee, har'allee carraan kun isillee mudate. Ummata kanaa wajjin ammallee akkamitti deebitee abdii hagam guutuu takka irraa qabdaa? Nageenyi biyya sanitti hin dhufaa? Kanuma jechuun barbaade. Waan na dhageeffataniif galatooma. Hayyee, galatoom gaafii keetiif. Dhiifama wajjin, warri gaafii gaafachuu barbaadan hundumti keessaniyyuu yaada keessan gaafsaatti gaafii qofatti gaafsa gaafii gaafadhaa, daqiiqaa. Galatoomaa, Oromiffa sirriitti hin danda'u. Nan dhaggeeffadha, nan katabaas, nan dubbisaas, garuu dubbachuu na dhiba sirriitti. So afaan Amaariffaan gaafadha. Duraan dursee baga lubbuudhaan jiraatte, baga wal agarrees. Itti aanee እኔ በትግራይ community ተወክዬ ነው የመጣሁት። ምክንያቱም እናቴ ከትግራይ ነች፣ አባቴ ኦሮሞ ነው። ኦሮምኛ ካደግኩ በኋላ ነው የተማርኩት። አምስት ጥያቄዎችን ልከዋል community ው። መጀመሪያ community ውን መወከል አልፈለግኩም ነበር፣ ግን በጣም ስላሳዘኑኝ ያው ይዤ መጥቻለሁ። አምስቱ ጥያቄዎች እንደዚህ ይላል። አንብቤ ራሴ የሚያመንኩበትን ነው ያመጣሁት። ብዙ ሰዎች ኢትዮጵያ የባለድርሻ አካላት ያካተተ እና ገለልተኛ አካል የሚመራው እውነተኛ ሀገራዊ ውይይት ከሌለ ወደፊት ልትራመድ አትችልም ይላሉ፣ እና እርስዎ በዚህ ላይ ምን አይነት ሀሳብ አለዎት? የመጀመሪያው ጥያቄ ነው። ሁለተኛው፣ በትግራይና በኦሮሚያ የተፈጠረው ግጭት በሰላማዊ መንገድ ለመፍታት ያለዎትን ጽኑ አቋም እናደንቃለን። ሆኖም ይህ እንዲሆን ምን የተለየ እርምጃ ያስፈልጋል ብለው ያስባሉ? ስዊድንስ እነዚህን ጥረቶች በምን መልኩ ልትደግፍ ትችላለች? ወይም ስካንዲኔቪያን አገሮች በምን መልኩ ሊደግፉ ይችላሉ ብለው ያስባሉ? ለምሳሌ እኛ የተጠናከረ ማዕቀብ እንዲኖር ጫና ለማድረግ እንፈልጋለን። ይህንን እንዴት ያዩታል የሚል ነው። ሌላው ሶስተኛው ጥያቄ ባለፉት 18 ወራት ከባድ የሰብአዊ መብትና የሰብአዊ ወንጀሎች ተፈጽመዋል። ይህንንም አምኒስቲና HRW የተባለው ገለልተኛ ድርጅቶች አስታውቀዋል። ለምሳሌ በአዲስ አበባ ያለው በመንግስት የጅምላ ረሃብ፣ ጦርነት መሳሪያ መጠቀም፣ በትግራይ ተወላጆች ላይ የሚፈጸመው ወንጀል የዘር ማጥፋት ሊሆን ይችላል ተብሎ ይገመታል። ይህ ሁሉ የሚመለከተው UNHRC፣ ይቅርታ፣ ምርመራ፣ ተጠያቂነት፣ ተአማኒነት ያለው ሂደት ከሌለ ረዘም ያለ የጊዜ የሰላም እጦት ሊያስከትል ይችላል። ይህንን እርሶ አመለካከት ግጭቱን እንዴት መፍታት ይቻላል ብለው ያስባሉ? ግጭቱን ለሚደረገው ጥረት ለማስቆም የሚደረገው ጥረት እና ተጠያቂነትን በምን ሚዛናዊነት አስተካክሎ መሄድ ይቻላል ብለው ያስባሉ? የግሎትን አስተያየት እንፈልጋለን ይላል። ባለፈው ጥቂት ዓመታት በኢትዮጵያ ውስጥ የተከሰቱ ግጭቶች የፌዴራላዊ ስርዓቱን ባህሪ ጭምር በኢትዮጵያ ክልል አቅጣጫዎች ከፍተኛ ቁርሾ መኖሩን አሳይቶናል። ፍጥጫዎቹ እየሰፋ መምጣቱ ብቻ ሳይሆን ለምሳሌ በፌዴሬሽን ውስጥ የትግራይ የወደፊት እጣ ፋንታ ምን እንደሚሆን አናቅም። ስለ ወደፊቷ የተረጋጋ ኢትዮጵያ እይታ እርስዎ ምንድን ነው ያለዎት አስተያየት? ምን ይጠብቃሉ? ትግራይ እንዴት ትቀጥላለች ብለው ያስባሉ? የተደረገውን ሁሉ አይተዋል፣ ሰምተዋል። የስዊድን መንግስትስ እንደዚህ ፌዴሬሽኖቹ እንዳይበታተን ወይም ሌሎች ምዕራባውያን ይሄን ቢያደርጉ ብለው የሚያስቡት አስተያየት አለ ወይ? ከኛ ጥረት ውጪ ማለት ነው። ሌላው የመጨረሻ ጥያቄው በኢትዮጵያ እየተካሄደ ያለው ግጭት ዋነኛው ተዋናይ የኤርትራ መንግስት ነው። የኤርትራ መንግስትን ጉዳይ ደግሞ ውስጣዊም ውጫዊ ነው ብለዋል በ interview ላይ። ይሄ የግሌ ጥያቄ ነው። እንደ አጋጣሚ እኔ ኤርትራ ውስጥ ነው የተወለድኩት ያደግኩት እስከ 10 ዓመቴ እና የኤርትራን ጉዳይ የተለየ ቁርሾ አላቸው ከሚባሉ ሰዎች ቢሆንም ግን እንደ ሀገር የኤርትራን የውስጥ ጉዳይነት እንዴት ነው የውስጥ ጉዳያችን ነች ያለችውን ይህንን ማብራሪያ ከእርሶ ፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ። ስላየሁት በጣም ደስ ብሎኛል። የ3 ዓመት ታናሼ ኖት። እንደ ታናሽ ወንድሜ በጣም ነው ምሳሳሎት እና እግዚአብሔር ይጠብቆት። አመሰግናለሁ። Duraan dursee assalaam, ani haa dhufu. Obboleeyyan keenya hundi keessanuu baga nagaan dhuftan. Duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Baga nagaan dhuftan obboleeyyan keenya hundi keessanuu. Jawaar, obboleessa keenya, hayyuu keenya, baga mana hidhaa Qaalitti keessa baga Rabbiin fayyaa nagayaa fi fayyaa jahan guutuun mana hidhaa keessa si gabbaasee. Yoo ati nuuf jiraatte abdii qabnaa. Waan jettee Oromoo furmaanni Oromoo ni forma jeetiin abdii qaba. Kanumaan ja'a, Rabbi umrii si haa dheeressu, Rabbi si haa jiraachisu, nu jiraadhu amata 1000 sin jedha gabaabse. Eenyu gaa eenyu? Khaalid isaami? Kanumaan argee lolli ijaagaa. Yeroo lammaffaa harka baasa. Galatoomaa carraa kan nu keessaniif. Obboleessi keenya Juhaar, baga Rabbiin mana hidhaa san keessa Rabbi si baaseen siin jaa. Kanatti ani gaafiin tiyya, bara hunda eegalle eegalle nu jennaa, xumurri qophii too yoomii? Gaddaa wanni amma deemaa jiru kuni rakkoon kan argamte dura bu'oota irraa immoo ummata shaabii irraa rakkoon tun kan argamte? Wanni guyyuutu murtii teenya durarraan geenye boodara nu deebisaa oolu dura bu'oota jidduu jirti moo hawaasa keessa jirti? Karaa kan nu baaftanii. Ta lammadaa, obboleessa keenya xiinxalaa barreessaa Yaayaa Bashiirii, inni nama qabsaawaa, nama cimaa, nama beekamaadha. Oromoo firii lama tan Iswiidin keessa jirtu akkamitti waliin nu qabdee tokko godhuu dadhabdee siinjaa? Galatooma. Wanni dhaggeeffanne Jawaaris gaaffii gaafatamuu fi sirriitti yoo dhaga'ee deebisu adaraa maal hojii nu godha xiqqoo ishee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee maqaan koo Joohar Aman jedhama, biyya Fiilaandirraa dhufe. Moggoo kiyya baga baate, daaddaa kiyya baga Rabbi si baasee, daaddaa kiyya baga nagayaan dhufte siin jedha. Itti aansee hawaasa akkana bareedu, hawaasa Suudiin kanallee galatoofachuu barbaada. Asumaan mana naa osoo soyxanii gaarii natti fakkaata. An gaafii guddaallee hin qabu, gaafii nan qabu. Itoophiyaan jiidee namni martinuu argaa jira. Abbaa jiisee namni martinuu ni beeka. Moggoo nagaya jaalatta, nagaa barbaaddaa, nagaya ati barbaadduuf Rabbi achi si teessee achi si baase. Nama afaan qabutti namni waa dubbata. Itoophiyaan afaan hin qabdu, hayyuu nyaachuu malee. Itoophiyaa afaan qabdutti namni dubbata. Ati nama nagayaati, Itoophiyaan nagaa hin beektu. Nama nagayaa nyaachuu malee Itoophiyaan nagaya hin barbaaddu. Itoophiyaan oytee afaan gaggaragalee, Itoophiyaa oytee afaan gaggaragalte tana akkamitti ol deebiftee waa keessa buufta? Ka itti aanu, hawaasni keenya si jaalata. Akkaan si jaalataa, akkaan si jaalataa, atilleen akka hawaasni si jaalatu ni beekta. Rabbi ija hawaasa keenyaa irraa si haa hambisu. Hawaasni keenya baay'ee diigamee jira. Bakka hawaasni diigametti ammallee ifaajeen gad deebiti. Hawaasa diigame kana akkatti ijaartu, akkaataa itti ijaartu osoo nu ibsite gaariidha. Galatoomaa. Isuu hawaasni Suudiinillee galatoomaa, hayyoonni martuu galatoomaa isinin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan, dhiifamaa wajjiin, yeroo marsaa lammaffaa dabarru dhiira takka dhalaa takkarraa fuunaa. Nama hedduu harka ol qabaa, nama harka ol qabu hunda arguu hin dandeenyu. Dura san dhaabbannee kanuma ijji dura nu garteef carraa kanneen akkasitti taa wal walii gallu. Achiin ofiin kalaqu. Deebisuu fedhaansi. Itti dabalaa. Gaafii itti dabalamu. Nama lama. Gaafii lama dubartoota keessaa fudhanna. Warra Luuliyoo irraa dhufe warra kana. Kana kennu. Galatoom gaa galatama dillee jiru Amadu. Hin gabaabsu wallaahi. Gowwaa maayikii argateen taarra. Galatooma Oromoo, carraa kanaa kannuu keessaniif obbo Jawaar Mohammad duraan dursee baga Rabbiin harka diinaatii si baaseen siin jaa. Umriin dheeraadhu, horii burii, umrii tante hanqaasii duraa sitti nizaabin Rabbiin siin jaa. Kanatti aansuudhaan Oromoo oliin kaa'ee kanatti aansu wanni inni jechuu barbaadu, silallattuu ogguun akka dubbii ilaalu, ilmi tokko maali, abbaan tokko ilmaan isaa ogguun ifii itti himatan deemee barra deemaa boof irraa dhorkaa injuu tunisiin tanuma ilmaan kan keenurraa dhorke ogguu jedhan, abbaan wanni isarra jiru isinirraa hin dhorkadhaa, isinirraa hin dhorkadhaa, dhiifama tahaa, ijoollee nama san nutti hin tuqinaadhaa huma jaa abbaan ilmaaniin tun tanu abbaa qayroodhaa waan taateef jecha. Saniifuu akki silaa gartee yoo Rabbii keenya biraan taatu diina birraa itti dhoorkuu qabanii fi diinni itti ummata Oromoo beekamaa kabajamaa shanyii maayikuurii shanyii dahabaa ta addunyaan fakkeenya irraa fudhattu tana itti irraa sodaatu godhuudhaaf qeeyroodhaa fi qarreedhaa fi dubartoota Oromoodhaatii fi manguddoo Oromoodhaatirra jirtii jechuudhaan barbaada. Hedduu galatooma, baga jiraattani, baga jiraanne, baga wal agarre Jawaar Mahaammadiinis jechuudhaan barbaada. Kanatti aansee akkuma obboleessi keenyaa hojii na duraa dubbii fixee gowwaa maayikii harkate nan godhin. Itoophiyaa caccabxuu tortortee gootootan Oromoodha. Jeynoota Oromoodha har'a ka silaa biyyaaf tolu addunyaa guutuu warra bulchu warra nurraa nyaate wajjiniin akkamitti ol kaaftee utubaa Itoophiyaa tortorte saniin gadi dhaabdu eessaa fidaniiti gadiin dhaaban duutee huyi qarre jirti. Qarre booda ol baafna jennee booda deemnee yoo booda kufne beeyna. Kanaafuu ani akka yaada kiyyaatitti waan hin jechuu barbaadu, yaa Jawaar keenya gaafiidhaan qaba amma bohaarsaa osoo hin ta'in. Itoophiyuma dullattii sanii wajjiniin walit jaaramneeti tokko taana jechuu barbaaddeeti moo Oromiyaa miidhagduu laliftuu magariisa jiituu addunyaan beeytu tana gadi dhaabneeti Itoophiyaan jala jaaramti kana jechuu barbaaddeeti? Wooma lamaan kana addanaa baase obboleessa kiyya. Hedduu galatoomaa. Maaliif jennaan ummanni Oromoodha ummata fakkeenya irraa fudhatanii, ummata Oromoo gartee yoo Rabbii keenya biraan taate ummata sabaa sablammiin jalatti ijaaramtu malee ummata nama jala ijaaramuu miti. Waan san taateef ati boonaadha, booni Oromoodha, mataa ol qabadhu, Oromoo si booda jira. Oromoo taatee dhalatte, akkuma duraanuu jettee kakatte sanitti Oromoo taatee duutaa jechuudha. Sirni caccabaan tortoraan ammaan tana gartee yoo Rabbii keenya biraan taate ol qabna jennee jala kufuudhaaf jala oriinu kun yoon fi ol dhaabnes akkuma jaarraa abbaa gadaatuu dhaame saniiti sinna qanqarroodha qabaa hin beekan jee gartee karaa nagayaa nagaya hin beekan. Abadan keenya hogguuni fi hayyee je'ee ol seene ittuma lafaa kaayan. Oromoon wanni kana miidhamtuuf gaaromina isiidhaatirraayi. Gaaromina isiidhaatii fi qabeenya isiidhaatiin addunyaan guutuun hinaaftee ka irra bobba'utti jirtu, ka gargaarsa gartee sabaa sablammiin biraatii fi addunyaan biraatiin laayillee dhawaa isaaniitii fi dhumaatii isaaniitii fi gubaatii isaanii hoggusuu dirmataniif. Oromoo wanni dirmachuu fi dhaban qabeenya isiidhaatii addunyaan quudhuu fi dadhabdee jechuudha. Waan san taateef nuti Oromoon iftaanee buluudha barbaanna. Iftaanee yoo ergamne malee hin ergamnu, kana booda hin ergamnu, dhumnee dhabamna malee. Dhumnee dhabamna malee hin ergamu. Namni isinirra gaariidhaan jiru, alhamdulillaahi, eega dhumtanii nuu deebitanarra. Samirree bar, qeensa cirannee bar. Guyyaa Hacaaluu Hundeessaa ajjeesa. Sakkaan jee akkami waltaanaan Itoophiyaa tortortuu akka Hacaaluu Hundeessaa san nurraa nyaat. Hiiji. Akka yoo Rabbii keenya biraan taate aboo hibneeffinna. Sii dura gootota meeqa ka gartee atis atilleen gartee dhaadattuun sanillee warra nyaata Itoophiyaan tun. Wani ani akka yaada kiyyaatitti. Saniifuu sanuti Oromoon saba bal'aadha. Saba guddaadha. Maaliif akka wal dhiibna? Waan takka qabna, lafa takka qabna, maqaa tokko qabna, abbaa tokko irraa dhalate, ilmaan Booranaa Bareentooti. Maaliif wal dhiibna? Wanni irratti wal dhiibnu hin jirtu. Sabni waraana hin qabne sabaa miti. Sabni waraana hin qabne sabaa miti. Wanni gartee Oromoon sodaatamtuun waraanaan bichaadha. Waraana Bilisummaa Oromoo bira akka jirtutti Oromoon yoo dhaabbatte, halkan takka gabrummaan nu dura hin bultu. Tanumaan dhaama'an. Waan san taateef ati labsi nagaya, labsuun haqa keeti. Oromoo maaltu irra jirare waan irra jiru isaaniif beekaa. Tanaafuu obboleessa kiyya, awwaaniin isinii dhaamu tanaati. Galatooma, horaa bulaa, deebana. Nuti Oromoodha. Oromoonii fi Oromiyaan dhiiga ilmaan isiidhaatiin ni bilisoomti, ni bilisoomti. Arraas taanaan, boruus taanaan, nuti Oromoodha. Inuma bilisoomna, inuma bilisoomna. Diinaaf gadi hin jennu, abadan diinaaf gadi hin jennu. Tana hidhaa jala muraa. Galatooma. Obboleeyyan, yeroo sagantaan sagantaa gaafiiti malee sagantaa yaadaatii miti. Direct akka gaafitti nuu ceetan isiniin jenna. Sagantaan yaadaatiis booda gara dhumarra waan jirtu jecha. Laal, nama kana alagaadhaa itti kannaa hee. Okay, hada. Okay. Kana danda'amis. Jawaar, baga nagaan dhufte jecha gaaffii kootti carraa kana waan laattaniif galatoomaa. Jawaar, dura gaafa haasaa turte, ani kanan hin dhabnee fi kan rakkina arginee fi wanta nageenya barbaannee fi nagaadhaan haasaadhaan walitti dhumneef jennee dura dhaabbanneef mana hidhaa gallee jette. Har'a ishi erga akkas ta'e, ati har'a rakkina kana hundumaa argitee, waggaa 2 guutuu hidhamtee erga baatee, har'a maaltu dhumnaan mootummaan kun wajjin maal haasoftee argitee wayin maal irratti olii galteetu har'a nageenyaan duratti itti adeemna jettee yaada kana fiduu dandeessa? Eessaa fidde? Yaadi kun eessaa dhufe? Lammaffaa immoo WBOn har'a maqaa balleessiidhaan maqaan isaan balleessanii ajjeesaa jiru jedhamanii maqaan isaanii badaa jiran, isaan yerooti mana hidhaa keessa turte wabii uummata Oromoo ta'anii dhaabbataniiru. Ituu isaan hin jiran ta'eeti ijoolleen Oromoo kanaan duras baay'een du'aniiru, amma har'aattis du'aa jiru. Ituu isaan hin jiran ta'eeti wabiin uummata Oromoo amma ammaatti amma kanatti iyyuu eegamee hin jiru ture. Nuuf amma gaafa yaadu'an poolitikaa Itoophiyaa keessatti akka Oromoo kan ka'ee jiruuf kan naqee jiru hin jiru jedhee yaada. Kana kan godhe immoo WBOdha. Oromoo kan biliseemsu afaan qawwee fi qawwee bichaadha jedhee yaada. Aktii eessaa akka fidde akkanaaf ibsituun barbaada. Dhiifama. Okay. Sí, basura. Hada. Wallahi. Wallahi. Kan. Akkam xiqqoo ofirraa buqqaaftanii? Dura gaafii keessummaa irraa ka'eef, gaafii warra ollaa irraa ka'ee deemseetiin san booda teessanii deeme akkasii bunaas keessummaaf dura kennanii bire. Kanaaf gaafii warra hawaasa Tigraay irraa ka'e inni deebii kenna. እህቴ አመሰግናለሁ። ባለፈው 2 ዓመት 1 ዓመት ተኩል በትግራይ ሕዝብ ላይ የደረሰው በጣም የሚያሳዝን፣ የሚያሳፍር ነው። ያ ጦርነት ፈጽሞ መሆን ያልነበረበት ነው። በሁለቱም ወገን የተዋጉትን አውቃቸዋለሁ አመራሮቹ። ለማስቀረትም ከፍተኛ ጥረት አድርገናል፣ እንደ ድርጅትም እንደ ግለሰብ። They did not see it coming። ያ ጦርነት ገና 2018 2019 የቃላት ጦርነቱ ሲጀመር ወደ አካላዊ ጦርነት እንደሚያድግ ግልጽ ነበር። ከሁለቱ ወገን ያለው አመራር ግን ይሄን ባለመረዳቱ በጣም በሚያሳዝን ሁኔታ በትግራይ ሕዝብ ላይ ቀጥተኛ ጉዳት፣ በተቀረው የሀገራችን ሕዝብ ላይ ደግሞ በተዘዋዋሪም ቢሆን ከፍተኛ ኪሳራ ነው የወረደው። ለእኔ ትውልድ፣ ለእኛ ትውልድ ትልቅ ውርደት ነው። ይሄ በአብይና በደብረጽዮን ላይ ብቻ የሚተው ሳይሆን ከእኔ ጨምሮ በአሁኑ ትውልድ ያለን አመራሮች ከ50% የማናልፍ የፖለቲካ አመራሮች ተወያይተን፣ ተነጋግረን፣ ተደራድረን ማስቀረት ባለብን ግጭት ይህ ጦርነት ፈንድቶ በትግራይ ክልል ብቻ ሳይሆን በአማራ ክልል በጣም የሚያሳዝን ፍጅት፣ ውድመት፣ በአፋር ክልል በጣም የሚያሳዝን ሰቆቃ ደርሷል። This is really shame። ከድህነት መውጣት ባለብን ጊዜ፣ ተደራድረን የሚያስማማንን፣ የሚያቻችለንን ከዚህ በፊት የነበሩ ቁርሾዎችን፣ ቁስሎችን፣ የሚደበቅ አይደለም። ከዚህ በፊት በነበሩ ስርዓቶች ውስጥ እኔ የምመጣበት የኦሮሞ ማህበረሰብ፣ አንቺ የምትመጪበት የትግራይ ማህበረሰብ፣ የአማራው ማህበረሰብ፣ አፋር፣ ሶማሌ፣ ወላይታ ሁሉም በተለያየ ደረጃም ቢሆን ስቃይ ውስጥ ነበር። እነዛን ቁስሎች የምናድንበት፣ ጠባሳን የምናብስበት ጊዜ ላይ አዲስ መከራ በህዝባችን ላይ እንዲደርስ ማድረግ it is shame. It's big, big shame። በጣም አስነዋሪ ነገር ነው። በጣም ነው የማዝነው። ይሄንን ደግሞ በእስር ቤትም እያለን it was a torture ለኛ። ማወቅ የነበረባቸው ምሁራን፣ ማወቅ ያለባቸው አመራሮች በግልጽ ወጥተው በአንድ ብሔረሰብ ላይ genocide ሲያውጁ ስናይ፣ የምናከብራቸው አብረን የተማርናቸው ሰዎች ስናይ እንኳንም ታሰርን ያለን። ሼኪው፣ ቄሱ፣ ትልቁ ትንሹ ወጥቶ ውድመት በሚያውጅበት ዘመን ውስጥ መኖር በጣም ነው የሚያሳዝነው። ለዚህ ነው አሁን ትንሽ ተስፋ ያለኝ። ቢያንስ ቢያንስ በሚዲያ የሚነዛው የዘር ማጥፋት፣ የመጠፋፋት፣ ደምስሰው፣ ውቀጠው፣ ጨፍልቀው፣ ሚዲያ ስትከፍቱ ከሌላ ዓለም የመጣ ጠላት እንደምንዋጋ ይመስል ይህን ያህል ብርጌድ ወደ ደመሰስን፣ እከሌ የሚባለውን አመራር ደመሰስ ነው የሚለው ፕሮፓጋንዳ በመቆሙና ተጨባጭ ስራ እንኳን ባናይ ስለ ሰላም መሰበክ መጀመሩ በሁለቱም መንግስታት፣ በሁለቱም፣ በክልሉም፣ በፌዴራል መንግስትም፣ በሌሎችም ማየት ለእኔ it's huge relief። ምን አይተህ ነው ለሚለው ጥያቄ፣ ምን ተስፋ ነው? በኦሮምኛም የሚነሳው ጥያቄ ነው። እኔ ጦርነቱ መቆም፣ በተወሰነ ደረጃ መቆም፣ አካላዊ ጦርነቱ ብቻ ሳይሆን የቃላት ጦርነቱ፣ አስነዋሪ አሰቃቂ የነበረው የቃላት ጦርነት መቆምና መነጋገር መጀመሩ ትልቅ ነገር ነው። የሚያዋጣውም እንደኔ መቀሌም ላሉት፣ ፊንፊኔም ላሉት ወንድሞቼ የምመክረው፣ ልዩነት አለኝ። ህወሓትን ታግያለሁ። የታወቀ ነው ታሪካቸው። ብልጽግናን ታግያለሁ፣ ታስሬያለሁ። ሁለቱም ህወሓትም ብልጽግናም በህወሓት አመራር ስር የነበረው የኢትዮጵያ መንግስትም በብልጽግና አመራር ስር ያለው የኢትዮጵያ መንግስትም ባልደረቦቼን አስሯል፣ ገለዋል። ንዴት አለኝ። 2018 በፊት የኢህአዴግ ስርዓት ሳይፈርስ ለውጥ እናምጣ፣ ለደረሰብን በደል፣ ለደረሰብን ግድያ፣ እስራት፣ ዘረፋ ሂሳብ ወደ ማወራረድ ሳይሆን ያለፈው አልፏል፣ አዲስ ሀገር ወደ መገንባት እንሂድ ብዬ ስወተውት የነበረው ባለፈው 2 ዓመት የመጣው ፍጅት በሀገራችን እንዳይመጣ አሁንም ቢሆን ከእህቶቼ ቅድም የሚነሳው ንዴት ልቤ ውስጥ አለ። I know a lot more than what you guys know። ነገር ግን ከእንግዲህ በቂም መሄድ፣ ከእንግዲህ በእልህ መሄድ፣ ከእንግዲህ score settling ሂሳብ ለማወራረድ መሄድ የበለጠ መውረድን፣ አዲስ ቁስልን፣ መፈራረስን ስለሚያመጣ የዲያስፖራ ማህበረሰባችንም ሆነ ሀገር ቤት ያለው ማህበረሰባችን የሚበጀው ሰላም ነው ባይ ነው። የሚበጀው ሰላም ነው። የትግራይ ክልላዊ መንግስትና የፌዴራል መንግስት አሁን የደረሱበት ደረጃ የሚያስመሰግን ነው። የእርዳታ መቀጠሉ መጨመር አለበት፣ ግን በቂ አይደለም። በፍጥነት ውይይታቸውን እያጠነከሩ የኤሌክትሪክ service መጀመር አለበት። የቴሌኮም service መጀመር አለበት። የ banking service መጀመር አለበት። Rakkoo Tigraay jiru isinitti hima afaan Oromootiin. Tigraayitti ka beela'aa jiru hiyyeessa baadiyyaati miti. Hojjetaan mootummaati. Miliyoonara taanaas Tigraay keessatti har'a gargaarsaan jiraata. Baankii keessaa maallaqa baafatu hin qabu. ትግራይ ውስጥ ዛሬ እርዳታ እየደረሰበት ያለው የከተማው ህዝብ ነው፣ የመንግስት ሰራተኛው ነው። ሚሊዮነር ራሱ ከሆነ ገዝቶ የሚበላው ነገር የለውም። Banking service መጀመር አለበት። የኤሌክትሪክ service መጀመር አለበት። የቴሌኮም service መጀመር አለበት። በዚህ century አንዱን የሀገራችንን ክልል ቆርጦ ይሄ ማድረጉ ትክክል አይደለም። እነኚህ service ኦች መጀመር ለህዝቡ ነፍስ መታደግ ሲሆን ፖለቲካውንም መታደግ ነው። ምክንያቱም እነኚህ service ኦች ሲጀመሩ confidence build ያደርጋል። ያለው አመራር ለመደራደር የሚያበቃው የ political capital ይኖረዋል። ይሄንን ለእናንተ ብቻ ሳይሆን ለዲፕሎማቶቹም የምንነግራቸው ዛሬም እዚህ ሀገር ያገኘኋቸውን በየቦታው ያገኘኋቸውን ይሄንን እኔም አላደርገው ግን መቀሌንም ሆነ ፊንፊኔን ደግፌ ጦርነትን አልደግፍም፣ አላባብስም፣ አያዋጣም ብዬ ስለማስብ አያዋጣም። ብዙ መከራ ደርሷል። ብዙ ስቃይ በተለይ በእናቶቻችን ላይ በእህቶቻችን ላይ ብዙ መከራ ደርሷል። በትግራይ ብቻ አይደለም፣ በአማራ ክልል፣ በአፋር። ለዚህ ነው ብዙ ሰዎች ሰሜኑ የሀገራችን ክልል ስል ለምን እንደዛ አልክ? ጦርነቱ ትግራይ ላይ ይጀምር እንጂ ከዛ በኋላ በመስፋፋት የጦርነቱ አካል ባልሆነው የሲቪሉ ማህበረሰባችን ላይ ከፍተኛ ጉዳት አደርሷል። ይሄ ጉዳት መጠገን አለበት። ጦርነቱ መቆም አለበት። ጦርነቱ መቆም ብቻ ሳይሆን ወደ ጦርነቱ ያደረሱንን ጉዳዮች በመደራደር፣ በመወያየት፣ በመነጋገር ወደ መፍታት መሄድ አለብን። እመኑን፣ ይሄ ጦርነት ከቀጠለ ለትግራይ አይጠቅምም፣ ለአማራ አይጠቅምም፣ ለአፋር አይጠቅምም፣ ለኦሮሞ አይጠቅምም። ተያይዘን ነው የባሰ ገደል ውስጥ የምንገባው። ከሲሪያ እኮ የእግር ኳስ ሜዳ አይደለም። ኢትዮጵያን የእግር ኳስ ሜዳ ተፋላሚ ኃይሎችን እንደ አርሰናልና እንደ ማንቸስተር እያደረጉ ከውጪ የሚያበረታቱን ከውስጥም ራሱ በተለይ የኛ intellectual ዲያስፖራ ያለ intellectual መጠንቀቅ አለበት። We are talking about people። ቁጭ ብሎ ጦርነትን ማፋፋም አሸናፊ አይኖረውም። ቢኖረው ኖሮ አምና እናየው ነበር። የፌዴራል መንግስት ህወሓትንና የህወሓትን ኃይል ደመስሳለሁ ብሎ ሄደ፣ አልደመሰሰም። የህወሓት ኃይል ተነስቶ የፌዴራል መንግስትን ደመስሳለሁ ብሎ አልደመሰሰም። የሚደመሰስ ኃይል ኢትዮጵያ ውስጥ አይኖርም። የሚደመሰስ የሚወድም ህዝብና ሀገር ብቻ። ስለዚህ የኔ አቋም ይሄ ነው ማለት ነው። የስዊድን ብቻ አይደለም የዓለም አቀፍ ማህበረሰብ ማድረግ ያለበት አንደኛ negative role አለመጫወት ነው። የምነግራቸውን ነው የምነግራቸው። አምና የነበረው የተለያዩ ኃይሎች የእኛ ህዝብ ማዳበሪያ ነው የሚያስፈልገው። የእኛ ህዝብ ፋብሪካ እንዲቋቋምለት ነው የሚፈልገው። በቀኝና በግራ ድሮን እና ታንክ ሀውዘር እየሰጡ እንዲያፋጁን አልፈልግም። በቂ ጦርነት አይተናል። እድሜያችንን ሙሉ የሀገራችን ዕድሜ በሙሉ የጦርነት አንዱ negative role እንዲያቆሙ፣ ሁለተኛው አንዱ ጋር ቆሞ ለሌላውን ማፋፋም ሳይሆን ባላቸው ተጽዕኖ በሙሉ ተፋላሚ ኃይሎች ወደ ጠረጴዛ ዙሪያ መጥተው ህዝባችንን ከባሰ ሰቆቃ እንዲታደጉ እንዲህ pressure እንዲያደርጉ። Luckily አሁን ያ አይነት አመለካከት አለ። የእናንተ ሀገር ስዊድን one of the most productive የ development assistant ኣቸውም ይሁን ዲፕሎማሲያቸው ሰላምን፣ ልማትን የሚያበረታታ ነው። የበለጠ እንዲያበረታታ ማድረግ አስፈላጊ ነው። ከሰብአዊ መብት ጥሰት ጋር ተናስቶ ያነሳሽው justice and peace ሁሌም ተፋላሚዎች ናቸው። እንደኔ መጀመሪያ ጦርነቱን ማቆም መጀመሪያ፣ ቀጥሎ ወደ ጦርነት ያስገቡንን ጉዳዮች በድርድር መፍታት፣ ሶስተኛው እርቀ ሰላም ማውረድ reconciliation። Reconciliation ውስጥ ወንጀል ለፈጸሙትና ለተበደሉት በምን አይነት መልኩ ነው address የምናደርገው የሚለውን እንመጣበታለን። አሁን ላይ ግን ይህንን እናስቀድም ካልን unfortunately counterproductive የሚሆን ነው የሚመስለኝ። ቅድሚያ መሰጠት ያለበት በሰሜኑ ለጊዜው የቆመው ጦርነት መልሶ እንዳያገረሽ መረባረብ፣ በኦሮሚያና በቤኒሻንጉል ደም እያፋሰሰ ሀገር እያወደመ ያለው ጦርነት በአፋጣኝ ቆሞ ወደ ንግግር እንዲገቡ ማድረጉ የተሻለ ነው ባይ ነኝ። የትግራይ እጣ ፈንታ በፌዴሬሽን ውስጥ ምንድን ነው? የትግራይ እጣ ፈንታ የኦሮሚያ እጣ ፈንታ ነው። This is my view። የትግራይ እጣ ፈንታ የአማራ እጣ ፈንታ ነው። የአፋር እጣ ፈንታ ነው። እኔ አድጌበታለሁ፣ አጥንቼዋለሁ፣ አይቼዋለሁ። ከባድ ቢሆንም፣ አድካሚ ቢሆንም፣ አይደለም መደራደርና ማናገር ልናያቸው የማንችላቸው ግለሰቦችም ቢሆኑ ተደራድረን ተነጋግረን አዲስ social contract ማምጣቱ የተሻለ ይመስለኛል ከሌላው መንገድ። ሁሉንም መክረነዋል። መገነጣጠሉም እንደማይወጣ አይተናል። ጨፍልቆ ብሔረተኝነትንና ብሔሮችን አውድሞ መቀጠልም እንደማይቻል አይተነዋል። ያልሞከርነው፣ effectively ያልሞከርነው ዲሞክራሲያዊ ፌዴራላዊ ስርዓትን መገንባት ነው። ለእኔ የትግራይ የሚባል ብቸኛ መፍትሄ ሊኖር አይችልም። የኦሮሚያ የሚባል የብቸኛ መፍትሄ ሊመጣ አይችልም። የሚችለው በተለይ ደግሞ የዛ ሀገር ግንባታ ውስጥም crisis ውስጥም የሶስት ቡድን ልሂቃን ከፍተኛ ሚና አላቸው። የትግራይ፣ የአማራና የኦሮሞ ልሂቃን። ሌላው collateral damage ነው እዛ ሀገር ውስጥ። ይሄን ስል ብዙ ሰዎች ደስ አይላቸውም። But that's the truth። እነኚህ ልሂቃንና ሌላው ልሂቃን ቁጭ ብሎ በመደራደር አንደኛ አብረን መቀጠል እንፈልጋለን ወይስ አንፈልግም? መቀጠል ከፈለግን በምን መልኩ ነው? የክልሎች ራስን በራስ የማስተዳደር ስልጣን እስከ ምን ድረስ ይሁን? በፌዴራል መንግስት ውስጥ በምን መልኩ ነው፣ በምን ቀመር ነው የስልጣንና የሀብት ክፍፍል የምናደርገው? ምክንያቱም ከዚህ በፊት የነበረው አይነት አንዱ ቡድን የበላይነት የሌላው ጭቆና በኢትዮጵያ ውስጥ ሊቀጥል ፈጽሞ አይችልም። ከእንግዲህ በኋላ ኢትዮጵያ ውስጥ አምባገነንነት፣ የአንድ ቡድን የበላይነት ሊሸከም የሚችል ጫንቃ ኢትዮጵያ ውስጥ የለም። This should be very clear። ይሄ ወሳኝ። ስለዚህ እንደኔ የትግራይ፣ የኦሮሚያ፣ የአማራ፣ የሶማሌ እጣ ፈንታ ከመቼውም በላይ የተቆራኘና መፍትሄም ሊመጣ የሚችለው በመነጋገርና በመደራደር ብቻ ነው። በሌላው ግን አንዱ አንዱን አሸንፎ የሚመሰርተው ነፃ ሀገርም ያለ አይመስለኝም። አንዱ አንዱን አሸንፎ የሚመሰርተው የበላይነት የሰፈነበት ኢትዮጵያ የምትኖር አይመስለኝም። ከኤርትራ ጋር የተያያዘ ጉዳይ። Semi domestic, semi foreign ለምን አልክ? የእኛና የኤርትራ ጉዳይ ያልተቋጨ ፍቺ ማለት ነው። Incomplete divorce። የኤርትራ ሕዝብ ለ30 ዓመት ታግሎ አገሩን መሰረተ። ግን የኢትዮጵያና የኤርትራ ጉዳይ የሁለት ሀገሮች ሊኖረው የሚገባው በስርዓትና በስምምነት፣ በህግ፣ በተቋማት ላይ የተመሰረተ ግንኙነት አላቋቋመም። ግለሰባዊና ፓርቲ ነው የሆነው። ከ92 ጀምሮ፣ 93 independence ካገኙ በኋላ የመለስና የኢሳያስ፣ የህወሓትና የሻዕቢያ ጉዳይ ነው የሆነው። Institutionalize ማድረግ አልተቻለም። ያ ሄዶ ሄዶ ያን ሁሉ ህዝብ የቀጠፈብንን የ98ቱን ጦርነት አመጣ። ለ20 ዓመት ሁለቱ ሀገሮች የጠላትነት ጉዳይ ውስጥ ነው የገቡት። 2018፣ ከ2017 ጀምሮ ነው ለውጥ እየመጣ ስለሆነ በዚህ ለውጥ ውስጥ አንዱ መፍታት ያለብን የኤርትራን ጉዳይ ነው ብለን አስቀምጠን ነው የገባንበት። Blueprint ኡን አስቀምጠን አፈጻጸም ላይ ግን ችግር ተፈጸመ። ምንድን ነው የተፈጸመው? የኢትዮጵያና የኤርትራ ጉዳይ የኢትዮጵያና የኤርትራ አመራር ብቻ ሳይሆን የትግራይ ጉዳይም ስለሆነ፣ የተጣላንበት የተባለው ጉዳይ የትግራይ ድንበር ጉዳይ ስለሆነ፣ በትግራይና በኤርትራ መካከል ያለ ጉዳይ ስለሆነ፣ ድርድሩ መሆን የነበረበት የኢትዮጵያ ፌዴራል መንግስት፣ የኤርትራ መንግስትና የትግራይ ክልላዊ መንግስት መኖር ነበረባቸው። ያ exclusion ችግር ፈጠረ። ይሄ ጦርነት እንዲፈጸም ከፍተኛ ሚና የተጫወተው ይሄ ሂደት ነው። ስለዚህ 93 ያደረግነው ስህተት እንደገና 2018 ላይ ደገምነው። ስለዚህ የኤርትራ ኃይል እንደገና እንዲሳተፍ ሆነ። ስለዚህ አልፈጸምነው። Incomplete የሆነ ጉዳይ ነው ያለው። የኤርትራን ጉዳይ እንደ ኬንያ፣ እንደ ሱዳን፣ እንደ ግብፅ ልናየው አንችልም። We have to be a realist። የኤርትራ መንግስትም ሆነ ህዝብ ስጋት አለው። ይበቀሉኛል የሚለው ስጋት አለው። Security እና economic interest ኦች አሉኝ ይላል። እነዛ መደመጥ አለባቸው። የትግራይ ክልላዊ መንግስትና ህዝብ ስጋት አለው፣ በተጨባጭም አይቶታል። እነኚህ address መደረግ አለባቸው። ስለዚህ የኤርትራን ጉዳይ እንደሌላ አይደለም ማየት ያለብን። ብዙ ነገሮችን መናገር ይቻላል። እኔ እንደኔ ኢትዮጵያ ሰላም ሳታገኝ ኤርትራ ሰላም ልታገኝ አትችልም። ኤርትራ ስጋት እስካለባት ድረስ፣ ኤርትራ ለሰላሜ ስጋት አለብኝ ብላ እስካሰበች ድረስ ኢትዮጵያም ሰላም ልታገኝ አይችልም። መፍትሄው ምንድን ነው? እንደ ሁለት አገር የሁለትዮሽ ግንኙነቱን institutionalize ማድረግ፣ ስጋቶችን ማስወገድ የሚቻለው በግልጽ ተደራድሮ ተቋማዊና ህጋዊ መስመር ማስያዝ ነው ከሚለው የተነሳሁት። ስለጠየቅሽኝ አመሰግናለሁ። ሌላው እንግዲህ በስፋት ወደፊት እንደምናብራራው ይሆናል። Teessanitiin deebi'a. Silaa tanaas numa dhageessan jeeti. Oromoon cubbuu qaba. Oromoon cubbuu qabu, cubbuutu irratti dalagame malee. Oromoon abaarsaas hin qabu. Sabuma bal'aatu rakkoo akkanaa keessa gala jiran. Rabbiitu dachii nu badhaase. Ilmaan heddummeessee nu ijaare. Hayyoonni ni beekan. Namni ilmoo takka qabuu fi namni ilmoo 10 qabu wal qixa. Namni ilmoo 10 qabu rabshaa hedduun mana keessa jiru. Waciinis guddoodha. Ilmoo 10 qabaachuun abaarsaa miti. Kennaa rabbiiti jedhanii ilmoon. Waanuma rabbi nuu kenneetu xiqqoo nu miidhu jira. Yeroodha fudhatti dhugaadhaa bakka hawwine hin geenye. Bikkarraa kaan immoo hin jirru. Rabbii fi wareegamtoota keessan galateeffachuudha qabdan. Oromoon bikkarraa kaate hin jirtu. Gameeyyiin qabsoo kana na sirreessuu danda'an. Bikkarraa kaane hin jirru. Bikkarraa kaane fageenya. Waggaa 50, 60 dura bikirraa kaane Oromoof Oromummaan ati ittiin dhaadatu tun hin turre bara. Hin turre bara. Islaamaa fi Kiristaanaa, Arsii fi Wallaggaa fi kanaat ture bara. Achirraa kaanee Oromummaa jaarree, Oromiyaa jaarree, qubee madaysinee. Har'a bar sadarkaa baalataraa nuun jaan irra geenye. Lafatti bar lafeen fidne kana beekuun barbaachisaadha. Bika garaa keenyaa immoo hin geenye. Maali garaan keenya ka barbaade? Oromiyaa irratti abbaa taane, Oromummaa teenyaan boonne, qabeenya Rabbi nuu kenne, beekumsa barnootaan horanne, imaammata gaarii baafne, hiyyummaa amata amataan nurra deebitu. Akkaan itti guddadhe dhaab beeka. Bishingaan guddannee bara. Bishingaa dhabnee buraanaa nyaachaa guddanne. We know how we grow up. Har'a sunuun jirtu. Hiyyummaan nurraan kaane. Nagayaan jiraachuu barbaanne bobbaanee galle. Nagayaan harkanne. Mootummaa nuu ta'u ta'u fakkaatu filachuu barbaanne. Mootummaa nuu ta'u hin qabnu, hin filanne. Kanaafuu bikka irraa kaane hin jirru. Bikka yaannes, bikka nun maltu, bikka saba kanaaf maltu immoo hin geenye. Garuu immoo waan tokko hubachaa deema. Qabsoon haala qabatamaa bikka irra geesse sirriitti fudhachuu danda'uu qabdi. Zabana Haayila Sillaasee orma irratti qabsaa'u turre. Zabana Ihaadeeg orma irratti qabsaa'u turre. Zabana Dargii orma irratti qabsaa'u turre. Amma jallaa keenya irra qabsaa'u jirra. Qabsoon jallaa ormaati irra qabsaa'anii fi jallaa isiiti irra qabsaa'an ni ulfaatti. Fakkeenya tokkoon isin himanna. Ormi dhufee laga gamaa dhufee horii kiyya yoo na jala haatee laga gama ba'e, obboleeyyan kiyya, adeerri kiyya hundi ana wajjin duulanii cafaqanii irraa naa fuudhan. Akkasimi yoo immoo jallaan keenya kanummaan ummaa tiyyaa fi abbaa kiyya irraa dhalate horii kiyya fuudhee gabaa geessee gurra keessa dha'e, irraa fuudhuu waluma ta'an, cafaquu irratti garuu adda hiraman. Akkasimi, this is serious. Keessa yoon deddeeme rakkoo jeeti. Kanaaf jallaa keenya yoo dandeenye ni diriirfanna. Because dubbii mana keessaati amma. Dubbii diinqaa fi booroodhaati. Tanaan nu dhibe. Nu dhibde. Waraana nu barbaachisaa jettan. Ee, nu barbaachisa. Garuu waraana Oromoo lama ka wal lolu hin barbaannu. Waraana Oromoo lama ka wal ta'ee diina nurraa waraanuu barbaanna. Na dhageessaniimi. Daangaa adda addaatti namni keenya madhu jira. Osoo waraana qabnu. Waraanni keenya busy wal fixuu irratti gabaree teenya irraa waa ittisuu hin dandeenye. This is painful. Qaanya'uu qabna. This is painful. Laalaa dhabeetii miti, jallaa keenya irraa. Waan hedduun beeka, waan nama gaddisiisu. Ammoo araaramumaatu irra wayya jeetiin yaadaan. Maaliifi? Obboleeyyan lama waliin mo'attu. Dhumarrattis tokko dhaqee wal'aansoodhaan yoo lafaan dha'e harkuma qabee ol kaasuu ta'a. Obboleeyyan lama wal lollaan maatiin bikka lamatti ba'eeti tokko tokko guutaa ba'ee, maatiin dilli, gosti dilli wal fixxi malee wal mo'achuun ulfaataadha Oromoo. An warra Bilxiginnaatis hoggaan arge kanumaan itti hima, warra Obootis hoggaan arge kanumaan itti hima. Kanaafi wanti an jechu jiru waan isin jettan irraa addaa miti. Wanni an jechu jiru, wani achi argu, balaa hamaadha fida kun nurratti. Kanaaf ta biraa marii jettaa, ummata ka maaliif amantaa sanii wal qabatee immoo kaleessaas nagee jettee hidhamtee, ammallee nagee jettee hidham, maal abdattee? Anoota akkan hin abdadhu. Rabbumaa fi uummataan abdadha ammas. Dhugaa nan mul'atturraa sodaadhee if duuban deebi. Jara mootummaa kana ni abdadha, hin abdadhu. Garuu isaaniifis bara agarree bara gaafa itti wayi waan nu san hunda kakkaballeeti karan nayine likkii galchinee oofna jedha. Boo likkii galchuun abbaa isa hayyeef hin taane jenne, hin taane, isaaniifis hin taane. Oromoon likkii galtu hin jirtu. Dargaggeessa kana isaaniitu dhiibee bosona galche. Namni dharraa qawwee qabatee bosona gale hin jiru. Namni badee hiraaree dhugaan isin hin jaa. Taa'uu kutan, ni hidhan, hoggaa hidhaa ba'e jala deemanii ajjeesan. Namni hiraareetu isiniin ta'uu mootummaa isin jettan sanuu laaffisu jira. Har'aan waggaa 25 dura Oromoodhaaf ka ta'u bitaas laalee misgaas laalee hunda Oromoodhaaf ka ta'u biyyuma tana keessatti qoqqooybanii osoo aarru biyya tana qoqqooybanii bikka irraa dhimmifteen irratti dibanii deemuutu wayyaa. Itoophiyaa hayitii Oromoof sabaaf sablammootaa keessa kabajamte. Oromiyaa uummanni Oromoo ifii bulfatu. Itoophiyaa uummanni Oromoo fi sabaaf sablammoonni hafan. Akka qoodmaya isaaniitti, akka gumaata isaaniititti aangoos diinagdees irraa harkatan, kan qe'ee irratti if bulchan, biyya immoo waliin bulchantu wayyaa jee. Anis buusee baasee biyya hedduus ilaalee Oromoodhaaf kanaat ta'a jeetiin amanee paartii kanan makame. Wanni warri amma gariin qubanuu qabu, warri gaafa Mararaa Guddinaa akkana jedhu quba itti qabee ormatti isa galchee Oromoo keessaa isa dhiibee gantuu isaan jechaa ture 2018 waggaa biyya ummata Oromoo ittiin kijibnu, nuyi ummata Oromoo ittiin kijibnu, ittillee kijibnee hin beeynu. Oromoo ka isinii ta'uu jenna nu. Oromiyaa irratti abbaa taatanii mootummaa isaan isinii taatu filattanii sadarkaa Itoophiyaatti immoo akka lakkoofsa keessanitti, akka gumaata keessaniititti mootummaa waloo sabaaf sablammoota kaawwanii wajjin jaarrachuutu isinii irra wayyaa jenna. Isin hin dirqisiifnu, garuu immoo akka warra kaaniititti Itoophiyaa malee jennee qawweedhaan isinitti gadi yaamna. Maaliif? Itoophiyaan humnaan turtu nun jirtu. Itoophiyaan humnaan turtu hin jirtu. Itoophiyaan garuu yoo waliin mari'atan biyya nama hundaafuu ta'uu dandeessu ni taati jennee daala. Laaftuudha, laaftuu miti. Osoo laaftuu taate qabsoon jennuun daansii jennaan, laaftuu miti. Kanaaf nuti kan itti amannu biyyiti tuni xiqqoo immoo eeggadhaa jiran. Haa diigamtu hogga jennu nama tokkotu naa bilbilee haa diigamtu, haa diigamtu naan jedhe. Manaan an keessa jiru narra diiguu barbaada. Osoo goojjoo takka naan jaarin. The government and the state. Mootummaan Darguun kuftee, Haile Sillaaseen kufee, warri kunis adda baqaqeni. Mootummaan haa kuftu. Biitti kufnaan garuu ummataatu rakkoo guddaa keessa seena. Liibiyaa fudhadhaa. Gaadaafiin kutuu silaa rakkoo hin qabdu. Gaadaafii kufifnatti Liibiyaa kufisan. Liibiyaan akkas tujjaara turte san har'a sheeyxaanni addunyaa hundi achitti daansii taphata. Siiriyaan biyya ajaa'ibaa turte, qabsoo teenya waajjira qabna turte bara 1960moota keessa gaafa Haji Huseen Suraafaa turan. Sooriyaa keessaa waajjira qabna turte. Biyya jabduu nuufuu dahoo turte. Roorroo warri Asad irraan gahe, olaantummaa garee xiqqoo takkaati irratti uummanni fincile. Osoo ittiin qophaa'in, bakka san waan buusan osoo hin qabaatin. Sheeyxanni bitaa margaa itti jigeeti Siiriyaan nuti itti baqanne sun nu baqatanii karaa Finfinnee irra kadhattuu Siiriyaatiitu nama dararaarra. Na dhaggeeffadhaa. Na dhaggeeffadhaa. Laalaa teessan, aariin teessan daran na keessa jirti. Garuu state collapse, kufaatiin biyya hin dogongorina. Sirriitti osoo itti qophaa'in yoo ka addaan babaafatu jennu saboonni biyya sanii walii galteen addaan ba'uun wayya. Wallollee, keessattuu karaa amma biitii tun deemtun wallollee deemnaan, Tigraay dhalattuus hin jirtu, reefu kanaan jeen hin jiraattu. Oromiyaan dhalattuus hin jiraattu. Amaarri kopha ba'uus hin jiraattu. Adda facaaneeti wal waraansa laal, civil war jijjiiramee jira. Dur 90moota dura humna lamaa jira. Humna Ameerikaati jira, humna Sooviyeetiitu. Lamaantu qawwee si kenna. Tokko mo'ateeti mootummaa qabataa, mootummaan biitiitti fufti. Amma akkasii miti. Amma biyyoonni heddu qaama heddutti qawwee kennan. Lolli kun itti fufnaan isinitti hima, sirrii dhaggeeffadha, waan arku ta'e sana matarraa. Lolli kun itti fufnaan wal amma ka wal waraanu jiru humna sadii, afur, shan ta'a Itoophiyaa keessatti. 15 ta'a matarraa. Maaliifi warri alaa gargaaru addatuma heddummatuun biyya keessaayis local entrepreneurs kan jennuun ka'uu eegala jechuudha. Bara amma Siiriyaa keessa eenyu eenyu lolaan hin beekamu. Wal waraansa tokko tokko immoo anne tabiitii wajjin daaraa taatu san keessa seenna. Nuyi Oromiyaa jibbineeti miti. Kana qabatamaan waan beekanii wanni keessa hin seennu. Nu garuu Oromoo jaalanna. Waan saba keenyaa ta'u jaalanna. Isin harka dhoosisuudhaa jecha waan isin hin taane isinitti himnu. Never. Waan ummata kana hin taane na jaaladhaa jee isinitti himu, yoo barbaaddan na jibba malee. Tokkoffaa, lolli kun itti fufuu hin qabu. Lammaffaa, hunda caalaa gara itti deemnu mariidhaan deemuutu irra wayya. Irra wayya jennee yaadna. Maaliifi har'a hedduun hoogganni Oromoo ni kijiba, isinitti hima. Waan ofiin amanne isin amansiisu isinitti himan. Warri hedduun walabummaa Oromiyaa jiru kun qabatamaan kasanichi itti agarre. Waan ani itti amanne isinitti himu. Waa'ee. Dongoraa warri akkas jedhu haa ajjeefamuu, haa fannifamuu hin jennu. Ka akkas jedhus gargaara, gara fuuldura deemnee referendumii murteessine, homaa miti. Ammatti garuu nuti kan jennu inumaa'uu yeroo miti dhimma akka haasa'uudhaaf. Maaliifi lolli kun itti fufnaan, lolli Tigraay kun deebi'ee kaanan, lolli Oromiyaa keessaa kun saffisaan araaratti deemuu baannaan, saboonni biyya sanii, ummanni biyya sanii kasaaraa hama keessa seena. Ama kurnan har'aatis lolli kun hin dhaabatu. Siiriyaan qabsoo nagaa san hoggaa design goonu biyyoota East Europe kanarratti hundeeffnee goone ture. Dhaqee qaamaan hin arge, biyyoota akka Sarbiyaa kana, Boosniyaa kana keessaan deemee arge. Sana hundoofnee color revolution irra design goone. San booda Arab Spring hoggaa dhufuus keessa turre, qorachaa turre, barreessaa turre. Ni rifanne biyyoonni faca'uu kanarra. Biiti teenya namni biiti namni Itoophiyaan akka Siiriyaa taatu barbaadu ni jira. Bar biyya teenya, ummata keenya bar dhagaa waan Itoophiyaa jedhaniif baandiraa isii tana irraanfadha. Kaasa irra. Lammaffaa, diigamuu isiitiif immoo Oromootu itti gaafatamu ta'a. Jallaa keenyaatu gubbarra jira bara. Kana beekaa. Nuutu jallaa fi diriiraa keenya adda laala malee ormi walumarra nu laala. Walumarratti. Ka biyya saamu jiru OPDO baalataraa ka jaamee arrabamu Oromoo. Isinii galaami. Kanaafi kana ka jennu waliigalatti haalli amma biitii keenya keessa jiru, haalli uummanni Oromoof sabaaf sablammoonni sun keessa jiran, Oromoo qofaan dubbatiin asinitti hima. Uummanni akka Gumuuz kun isin bar hedduu daasporaa hedduu jirtan, waccaniis, dubbattaniis, loltaniis, hoogganas qabdan kan dhufee isinitti haasa'u, hawaasa qabdan kan isinirraa iyyu, qeerroodha qabdan, hanga fedhes taatu, ka qawweenis taatu dhakaanis isinirraa falmu jiru. Sabaaf sablammiin biyya san keessa jiru bar ka guyyuu dhumu, ka namni irraa naasoyne, ka nama iyyuuf hin qabne. Uummanni Gumuuz amma gurraachi kun, gurraacha jedhaniin isaan yaaman kun, naaf Baqqalaan dhayinee agarre. Magaalaa dachii ifiitirra magaalaa dhaquu hin danda'u. Magaalaa dhayinaan akka saree masgiida seentaniitti seentetti ari'anii ajjeesan. Biyyuma teenya keessatti Oromoo if qofaafii miti, ollaa keenyaafis haa yaadnu. Hiraar dhummaatiin biyya san keessa seenaa jiru. Amma waan na boonsu keessaa tokko, bara dabre kana keessatti ummanni keenya yeroo ummata Tigraay irra rakkoon son geessu bira dhaabbachuun keessan sirri ture. Kaleessa hoggansi isaanii, paartii isaanii akka nuun godhe jettanii ummata hijaa akka hin taane agarsiiftan. Ummanni Oromoo ummata nama boonsu bara. Ummata nama boonsu. Gaafa fincila godhaa turre san, gaafa mormii irra turre san, sirna wayyaanee irratti waggaa fincillu ummata Tigree, nama Tigree tokko Oromiyaa keessatti hin tuyne. Ummata naamusa qabu, ummata kaayyoo beeku. Ummata sirnaa fi ummata adda baasee beeku Oromoon. Oromoon ummata haaloo hin baane. Waan wayyaanee duraan ga'e isin irraanfannu. Hin irraanfannu, godaan isaan jira. Hin irraanfanne Oromoon, kana dogongoruu qaban isaanis. We did not forget. Garuu kalee roorroon nurra geesse, kalee miidhamne, ajjeefamne, arra waggaa isaan ajjeefaman, miidhaman hin ililchine. Mootummaan jallaan Oromoo geggeessu kana barbaaddee turte. Oromoon garuu jallaa ifiitirra osoo hin ta'in dhugaarra gortee jechuudha bara. Kan itti boonuu qabdan akka Oromootti itti boonuus qabdan. Isinitti himu, naannawa sanitti nageenyi hayxii yoo kan dhuftu taate, shoora guddaa ka qabu ummata kana. Waan dubbattan irratti illee of eegaa. Akka aartan hin dubbatinaa. Maaliifi Oromoo afaantuu hama malee garaan qulqullu. Kana qabatamaan reefu isinitti himee jira. Akkuma garaa keessanii, akkuma garaan keessan laafa, arrabas laaffifadhaa. Keessattuu warri biyya faranjii jirtan. Maaliif, you are our diplomats? Ni beektanii mi? Anuu laaffifachuu baradhe, akkatti suutaa isa agartanii. Laaffifadhaa xiqqoo isin. Abdii qabdaa ka jettan, abdiin qaba. Tokkoffaa uummata Oromootiin irraa abdii qaba. Walii wacuu kanaas hin jibbina. Wal ajjeesuun walii wacuu wayya. Ka wal lolluufis, ka wal abaarruufis kaayyoo tana waan itti amannuuf, waan garaa nu nyaattuufi bara. Amma namoonni hedduun gara yaada kanaan dhufu lolu jiran, hamtutti hin laalu. It shows me how much they care. Ukkaamsuun barbaadu. Galman dhaqutti wanni maayikii kennee dubbadhaaf irraa buqqaasaa jiruuf, anis isin dhaga'uun fedha. Kanaan faallaa ta'us akka isin dhaga'uun fedha. Passion wanni isin godhaa jirtan kun waan gaariidha. Wanni an abdii qabuuf tokkorraa isin irraa hin abdii qabu, Oromoorraa. Keessa deemeetiin beeka. Oromoon takkaa na qaanessitee hin beektu. Mootummaan shimbirroo miti, dhakaan hin kaaftan osoo nuun jedhan. Isin kaafna. Gaafa tokko mistira illee hin baasu, gaafa tokko jara osoo wajjin osoo dirdirii keessa jirru, Oromoon biyya bulchuudhaaf qophii miti. Hoo nadhii siin jeen, harreen teenyaa isin ol ni bulchitin jeen itti dhaadachuu ture jechuudha. Maaliin Oromoo irraa abdii qabu? Amma garuu garagalchaniitii waan tokko tokko nuun jechuudha. Laal. Ni mirkaane dhagaya, Oromoo. Tokko isin irraa abdii qabu. Lammaffaa, dhugaa keessanitti namna. Dhugaa uummata kanaatitti. Uummanni kun daangaa namaan dabarre. Daangaa namaan dabarre. Ooyiruu namaatti hin dabarre. Nama mana isaa dhufee, ooyiruu isaa dhufee, diinni irraa fuudhee kan neewu narraa kan hin jenneen. Dhugaa qaba uummanni kun. Wannummaan mootummaa amma jirtu sana kana daddaayisee addunyaa irratti akka jibbamtu godhe dhugaa Oromooti, isinitti himaa. Maaliif uummanni Oromoodha? Uummanni Oromoo isaanii amata 27 alagaa hojii ta'ee isaan cabse irra dabree fi hamaa koo hamataa koo jee carraa kenneefi ni boochisan. Qalbii cabsan uummata kana. Qalbii caba Oromootitu salphina kanaan isaan ga'e. Waan biraatii miti. Kanaaf dhugaa Oromootiin ni amana. Ani jara Biltsiginnaatis, jara Wabootis, warra jidduu kana jiruttis akkuma ilmaan Oromootitti ilaala. Akka obboleeyyan kiyyaatti ilaala. Obboleeyyan dilaan qaba nama gaafa asii dhaqeen argeettu isaanii. Kan narra irra dhiyaatu, kan amalli irra tolu, kan waa hedduu ni jira. Garuu ilmaan abbaa tokko uumaa godhuu hin dandeenye. Kanaaf hamma danda'ametti isaanis dhugaa saba kanaa akka isaan xalafee lafaan isaan dhaye amananii ummata kana imimmaan irraa haquudhaaf, badii ummata kana irratti hojjetan irraa deebi'uudhaaf tarkaanfii fudhachuu qabu. Nutis kan nu baasu wal fixuu osoo hin taane walii obsuudha jennee deemuudha nu baasa jennee abdanna. Galatoomaa. Enggak. Betul aja. Isaan qabna. Gaaffiin hin jiru. Waloloonis hin jiru. Sunni jira jechuun isaan qabnu daqiiqaa gara badhaasa deemtu bara badhaasa fi kennaa nama yaamu deema bara. Isaanii fi intala abbaa mamaa isaanii jeesan. Hayya, eenyu feenya? Eenyu qonnaa kanaaf eenyu feenya? Isaa kana dura inni haa gaafatu. Achi booda. Gaaffii tokko fi lama fudhadha amma warreen lokallee jira. Sanirra. Ayyee, galatooma. Aboo uumaa wanni haasa'ullee naan galtu Jawaar kana bira gahe beeyta, so asiin dhoowwanu ijaan arguun kiyya alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akka kiyyatti Oromoo baga gammaddanii jedha, isa qofaa miti. Waa takka lama bichaa gaa argitee gaafii dhiyeessuuf fedha. Jawaar, awwala hogguu dhufne aariidhaan dhufne, rakkoo keenya himachuuf dhufne, imimmaan itti buufnee dubbachuu barbaanneeti. Uummanni keenya akka malee rakkatan, bakka galan dhaban, uummanni diinaa nu dhagaa agasi bishaan illee uumte gaariidha, gurraan naa dhaga'iin gaa. Uummata keenya irratti gochaa miti jechi argitee lafee nama cabsa. Tigraay obboleeyyan keenya marri hin balleessine, haa wal dhabanii. ትግራይን ካበቃን በኋላ ኦሮሞዎች ገብስ ናቸው፣ ችግር የለም ተባለ። ወሎ ማልታን qe'ee isaanii keessatti manni walitti qabamee gubamee, daa'imman gubamee, ilmaan argitanii, dubartiin ala dhaltee namatti dhaga'ama, akka malee nama dhukkubsa. Obboleessi keenya maal ta'e kaasii? Obboleessi keenya maal ta'e? Yaayaan maal jedha? Amaarri jara kana waliin ture beektaan isa qaxxixanyaal ini hin dubbadhu, hin beeka Oromoon, hin beektanii, hin kijibe, hin beektanii maal ta'e namni kuni? Ani hin beeku isa, inni nan beeku. Manatti boonne ta'u bu'aa buusuu dhabnee fi mana keenyatti boonne sii gala. Waa hedduu jedhamne nu waa'ee shufeeraati kennaan jennaan gaafa televizyiinaan laalu argitee dandeettii waa sibiila tana waan quba qabuuf, aboo shufeerri kunis ka waa kennee fudhate moo dandeettiidhaan fudhate bakka san kan jedhu mataa keenya naannesse beektaa. Filannoon fudhate. Miti. Eenyutti itti hirmaate? Gaafa Lammaan bakka gadhiise abdii godhanne, baay'ee itti amanan, jarri kuni arganni bulchiisa. Ka sablam argitee sablammii maraaf ta'u argannee jirra. Oromiyaan hin ijaaramti jennee yaadne. Wagguu akkana nu godhan argitee seenxii takka hin qabnu turre nu. Ammoo jechi kee marfee lallaaftuu isiiti beekta. Aarii sannarraa balleessite argitee tafakkara nama waraannaan dubbii nama dhoowwiti. Baaburaan dhufuu miti beekta, sila miilaan dhufee aarii san asitti haqqisuu barbaade. Waan inni jedhe irraa garuu dubbii na dhoogga beekta, hin qaanyeeffadha. Waa hedduu irraa dubbadha. Waan argitee addunyaa tanarra amma samoona televizyiinaan deemu hin argaa. Baay'ee gadda. Gaafii hin gabaabsa. Jawaar kenna bakka garitti wayita waa dhaga'u argitee qabeenyi inni qabu fa'aa wayita dhaga'u. Hayi diinni maan nu godhe isii kenna ka kana nu hin jedhu. Fayyama dhabne tanan dubbannu ambi nun dhagahini keessaa yaa yaan fa'aa beekon isanii qofa odoo hin ta'in nuuf gorsaa. Warra argitanii waan akkasii san lafa kaa'aa ture nu waliin xaaraa ture. Alaabaa kaasee asitti kan nu dhiisaa jechaa turanii. Har'a maal ta'anii? Isin waliin haasan jechaa barbaadeeti, galatooma. Namni saba biraa yoo jiraate hiriira beektoowwan kana biyya kee kana nama saba biraati. Yimta asaa dhufu, yimta asu. Nama qabee fi jira. Asaa dhufu. Asaa dhufu. Isaantu jira. Ahmad, Ahmad, batta, batta, batta. Qoy, qoy, ande. Ahmad, Ahmad, nama saba biraa. Baay'ee. Lotan, Lotan komayit, Lotan komayit. Yimta asi. ሰላም አለይኩም። እንኳን አላህ በሰላም አመጣ። አማርኛ ኦሮምኛ እንኳን ብዙ አልችልም፣ ያው ግማሽ ግማሽ ነን እና ቶፊክ እባላለሁ። እንኳን አይሰማም? እንደዚህ ላድርገው፣ ይሄኛውን ላድርገው፣ ይሄኛውን ኦኬ። ይኸውልህ አሁንስ እንግዲህ የመጀመሪያ ጊዜ ነው እንደዚህ ወጥቼ የምናገረው። ስለምንወድ ነው የመጣ ነው። እንኳን አላህ አስፈታ። በኢትዮጵያ ውስጥ ታስሮ የተፈታ ሰው ያው ብዙ ስለሌለ እንኳን አላህ በሰላም አስፈታ። ሁለተኛ ጥያቄ፣ ብዙ ጊዜ አሁን ስለ ጦርነቱ ስለ ምናምን እያወራን ነበረ እና ይህን ጦርነት በእኔ አስተሳሰብ እየተከሰተ ያለው የዘረኝነት ፖለቲካ ነው። ለምሳሌ እንዴት ብትለኝ አማራው አማራ ነኝ፣ ኦሮሞ ኦሮሞ ነኝ። በዛ ላይ ደግሞ የጥላቻ መንፈስ፣ ለምሳሌ አማራ ገድለዋል፣ ኦሮሞ እንዲያረገ፣ ትግሬ እንዲያረገ በሚለው ዙሪያ ላይ ትንሽ እኔ አሁን ለምሳሌ እናቴ ኦሮሞ ነች፣ አባቴ አማራ ነው። እናቴ ሰላሌና ወለጋ ነች። እኛ ደግሞ የአዲስ አበባ ልጆች ነን። አማርኛ ነው የምንችለው። ያው እንግዲህ ስትወለድ እዚህ ዘር ልወለድ እዚህ አካባቢ ልወለድ ብለህ የምትለው ነገር የለም እና በእንደዚህ አይነት መልክ ያው እንትን አለን እና ኢቭን ይሄ የዘረኝነት ፖለቲካ ካልቆመ ይሄ ግጭት ሊቆም አይችልም። ለምሳሌ ብትለኝ 20 ዓመት እና 30 ዓመት የኖሩ የኔ ቤተሰቦች ከወለጋ ምንም በምንም አይነት ዙሪያ ተባረው ወጥተዋል፣ አማራ ስለሆኑ። አሁን እኔ አማራን ደግፌ አይደለም እዚህ ለማውራት የፈለኩት፣ ግን አንዳንድ ጊዜ ደካማ ጎኖችንም መናገር መቻል አለብን፣ ድጋፍንም ብቻ ሳይሆን ማለት ነው። ሁለተኛ አንድ ሰው ለምሳሌ በውጭ ሀገርም ደረጃ ብታዩት ሁላችሁም ውጭ ሀገር ነው እንግዲህ ከውጭ ሀገር ነው ወደ ኢትዮጵያ ነው ሁልጊዜ ፖለቲከኞች የሚገቡት እና እነዛ ሰዎች ናቸው more ወደ ጦርነት፣ ወደ መጥፎነት፣ ወደ ምናምን የሚያደርጉት። ልክ ውጭ ሀገር ኖሮ እንደማያውቁ ሰዎች ህዝብና ህዝብ እንደሚያስጨርሱ፣ ምን እንደሚሉ። ለምሳሌ እዚህ ሀገር ስዊድን ሀገር ኖረው እስከ ዛሬ ድረስ ቋንቋውን የማይችሉ ግን የሚኖሩ ሰዎች አሉ። Accept አድርገው እንደ ሰው እንደ ማንነታቸው። እኔ እናቴ አሁን ለምሳሌ ከብዙ ነን፣ በብዙ ቤተሰብ ነን። የእኔ ወንድም በአባቴ በኩል ሙሉ አማራ ነው፣ ግን ኦሮሞ ነኝ ብሎ ነው የሚያምነው። እንግሊዝ ሀገር ነው የሚኖረው። ለምን? ኦሮሞነትን ያስተማሩት በኃይል ወይ በምናምን ሳይሆን በጥሩ ሰዎች ነው፣ በጥሩ አካሄድ ነው። እና አሁን ለምሳሌ ብዙ ጊዜ ሰዎች እኔ ለአንተ ጥያቄ ወደ ዋናው ሲሄድልህ ወደ ጥያቄ ልምጣና ይቅርታና ልዩ ኃይል ለምሳሌ አለ። የአማራ ልዩ ኃይል፣ የኦሮሞ ልዩ ኃይል፣ የምናምን ልዩ ኃይል አለ። ሁልጊዜ የሰው ልጅ ነንና ባለስልጣኖች ስንባል ያኛውም ሲያጠነክር ይህም ሲያጠነክር ዘረኝነቱ አይመጣም ወይ? ያ ዘረኝነት ደግሞ እየባሰ አልሄደም ወይ? እየጠነከረ አልሄደም ወይ? ሁለተኛ ደግሞ አዲስ አበባን ነን እና አሁን እውነት ለመናገር አሁን የዛሬ 2 ወር 3 ወር ነው ደርሼ የመጣሁት ነው፣ 8 ወር አካባቢ እና አሳጥረዋለሁ። ያው more ጥያቄውን እንትን ለማለት ነው። እና አንተ ከዚህ በፊት አማራ ክልል ጋር ሄደህ በደንብ ካልያዝናቸው ሾጥ ካላ ያ አሁን ህወሓትን ስንቃወመው የነበረው አካሄድ አሁንም the same thing ተደርቦ እየመጣ ነው። አሁን ለምሳሌ እኔ ኦሮሞ ልጅ ነኝ። ምንም አንተ ልትለኝ አትችልም። እኔ እንደ አብይ ወጥቼ ኦሮሞ ነኝ ልል አልችልም። እኔ ቤተሰቦች ኦሮሞ ነኝ ካሉ ኦሮሞ ነኝ። አይደል እንዴ? ሁለት እንትን ነን እና ቋንቋውን ስለማንችል ብቻ ብዙ ጊዜ down ያደርጉናል። ያ ደግሞ የዘረኝነት ቋንቋ ሃይማኖታችንንስ አይበትነውም ወይ? እንደ እስላም አላህ ዘረኝነት ጥንብ ነው ብሎ የለ ወይ? አንተ እንደ እስላምም በዛ ላይ ብትመልሰው ዘረኝነት ጥንብ ነው፣ አላህ ዘረኝነትን ቢፈቅደው ኖሮ ለምን እንደዛ አለን? እና አለው አለም እና ይቅርታ ተናግሬ ስለማላቅ ነው። By the way ለማንም ካገኘው ሰላም በልን፣ እንወደዋለን። ይቅርታ። የሀገራችሁ ሕግ ነው። እንግዲህ የተነሱ ጥያቄዎች ዘረኝነት የሚለው ቃል ኢትዮጵያን አይገልጽም። ኢትዮጵያ ውስጥ ሁላችንም አንድ ዘር ነን። መቼም ነጭ የለም ኢትዮጵያ ውስጥ። We're the same race። ዘር ማለት race ማለት ነው። ስለዚህ ዘር የለም ኢትዮጵያ ውስጥ፣ ብሔር ነው ያለው። ብሔረተኝነት ካልከው እሱን ልመልስ እችላለሁ። በብሔር ይስተካከል። አማራ ብሔር ነው፣ ኦሮሞ ብሔር ነው እንጂ ዘር አይደለም። ስለዚህ በዛ ይስተካከል። ያው እኔን የመኒ ነው ብለህ እንደሚባለው በዛ ካልሄድክ በስተቀር ምንድን ነው ብሔረተኝነትን የፈጠረው? ብሔር ቀድሞ ተፈጥሯዊ ቢሆንም ብሔረተኝነትን የፈጠረው ጭቆና ነው፣ መድሎ ነው። ስለዚህ በብሔር የሚመጡ ችግሮችን ለመፍታት ከተፈለገ መፍትሄው ብሔርን ለማጥፋት ብሔረኝነትን ለማጥፋት ሳይሆን የብሔረኝነትን መንስኤ መፍታት ነው። የወላይታን እንውሰድ። አሁን ወንድሜ እዚህ ጋር አለ። የወላይታ ብሔረኝነት በጣም ጠንክሮ መጥቷል። አሁን ባለፉት ጥቂት ዓመታት ከድሮ የበለጠ። ምክንያቱም የራሳቸውን ክልል ፈለጉ። ክልል ሲፈልጉ ግድያና እስር መጣባቸው። ወላይተኝነት እየጠነከረ መጣ። Same for ሲዳማ። ስለዚህ የሚያዋጣው ፍትህ፣ ለእኩልነት መታገል። ኢትዮጵያ ውስጥ ችግር እየፈጠረ የመጣው ባለፉት 2 ዓመታትም ያየነው ከዛ ቤትም ያየነው መንስኤን ትቶ symptom ኡን treat ለማድረግ የሚካሄድበት ሂደት ነው። ዋናው እንግዲህ ቅድም እንዳልኩት ረጅም ሀተታ ያስፈልገዋል። ዋናው በመጨፍለቅ በማፈን ጥላቻን ካበዛን እንጂ መራራቅን ካበዛን እንጂ ልንፈታው አንችልም። ስለዚህ ጦርነት እናስቁም፣ እንደራደር፣ እንነጋገር። እማንቻቻል ከሆነ እንፋታ፣ እንለያይ። ግን የምንቻቻል ነው የሚመስለኝ እኔ፣ ከተደራደርን የምንቻቻል ነው የሚመስለኝ። ምክንያቱም በጦርነት ልንፋታም አንችልም። በጦርነት አብረንም ልንኖር አንችልም፣ ልንፋታም አንችልም። የሚሻለው ለእኔ መደራደር ነው ብዬ ነው። Obboleessi kiyya kachi nagaa keessattuu nuufi Amaarri seenaa fokkataa hogganoonni amma dura godhaniin gadoodhaa jira. Kana amanuun barbaachisaadha. Dhiiroo, gadoo tana teenyee mari'anneeti madaa kana fayyifna moo wanni Oromoof Amaarri murteessuu qabu hoogganni? Moo wallolleeti daran godaannisa sanirraan godaannisa dabalaa deemna? Ifin kijibinaa, dubbiin Amaaraaf Oromoo akka laalan kanatti nikaa addaan biintanii samaanee addaan biintanii waan baatu miti. Kanaaf isaan dubbata, isaan keessaa abalu dubbateef waan akkasii deebiin kennina. Maaliifi laafina amma jiruun, rakkoo biyya kana keessa jiruun lolli Amaaraaf Oromoo eegallaan murruqii hama uummata lachuu irratti dhufe. Kanaaf obsuudhaaf barbaachisa jara kana. Obsuudhaaf barbaachisa. Aaree jedhanii yoo keessaa luqqisan maal ta'a? Ni dhaaba. Ibidda irratti beenzila yoo fannisan, yoo itti raphan, daran gubata. Naa gala, laalaan keessan naa gala. Itti yaadnee itti ilaallee, wanni nama baasu akka aarre saniin haaloo bahuudhaaf deemu osoo hin taane dubbii qabbaneessuu wayya jennee murteessine jiran. Yoo dandeenye itti nuu baati, yoo hin dandeenye immoo gara Rabbi baasetti haa baasu jennee itti jirra. Boroo Osloo irratti warra hafee wal agarraa. Uummata Siwiidin hedduu galatoomaa, hedduu isin jaalannaa. Hawaasa keessan cimsadha. Hawaasa jaaraa, hawaasa jaaranii immoo dhiisuun gahaa miti. Suphuudha barbaachisa. Hoggan hawaasaa qofa irratti ilaalinaa, hawaasa keessan cimsaa. Maaliifi hawaasa yoo hin qabaatin anis wanni dhufuuf hin jiru, namni biraas wanni dhufuuf hin jiru, mootummaan turis waan isin dhageessuuf hin jirtu. Kanaaf hawaasa keessan cimsaan jaa, hedduu galatoomaa, hedduun isin jaaladhaa, nagaan naa bula. ጥያቄዎች በዚህ ላይ ቆሙ። ይቅርታ ይደረግልን። ያልተነሳ ጥያቄ ያለ አይመስለኝም። ወይ በጽሁፍ ቢያደርሱ እንጫወታለን በኋላ ና። Okay. Dhiifama wajjin, yeroon keenyas deemu jira amma. Sa'aatii hedduu hin qabnu. Sagantaa nama itti aanu namoonni hedduun kennaa.